Kam jirtu daawwattoota keenya OBN irraa qophiinaaf aanaa dhufuu kallattiidhaan isin bira ga'u kunoo jalqabee jira. Keessummaan keenya torban kanaa immoo gidduu kan akkuma isin beeksisaa ture weellisaa isin baay'ee jaalattan hojii isaatiin sagalee uummata isaa waltajjii garaagaraatti dhageessisuudhaan nama beekamu nama kutannoodhaan uummata isaatiifis qabsaa'uudhaan maqaan isaa sadarkaa olaanaatti waamamudha. Weellisaa Haacaaluu Hundeessaa. Haacaaluun hojii isaatiin baay'ee beektu har'a istuudiyootti argamee jira. Haacaaluu baga nagaan dhuftee anaa dhufu siin jedheen. Baga nagaan eegde. Fayyumaa. Galatoomii Natsaannat. Akkam jirta nagaadha? Nagaadha. Fayyumaa. Jirta. Egaa waggaa 5 booda anaa dhufutti lammata wal agarre. Umurii waaqan namaa kenna. Atis fayyaa guutuudhaan anis fayyaa guutuudhaan waggaa 5 booda wal arguu keenyatti jaboon gammade. Anis baay'ee gammadeera. Baga nagaan dhuftee. Thank you. Teessoo kee naa qabadhu. Hayyee. Akkam jirtu? Bareeda waaqayyoof haa galatu. Jajjabaattaa? Dhumaan jennu. Reessaa hunduu? Dhumaan jennu galata isaati. Nagaadha miti? Hayyee kamati? Jirra kunoo reessa. Baay'ee sirraa bareedeera Haacaaluu. Atis akkasuma. Akkam fayyaadha gara? Maaltu argame? Seenin si gaafadha malee. Waggaa 5 dura gaafa anaa dhufu irratti haasa'aa turre. Waa'ee kiiloo keessi gaafadheen ture yaadattaa? Innaa sana baay'ee akkas hin turre. Amma baay'ee gabbatteetta kiiloon kee dabaleera. Yeroo sana meeqa turte amma kiiloo meeqaati? Yeroo sana kiiloo 49 ture. Baay'ee qalloo turte yeroo. Amma waan dabaate amma gara 67 jira. Dhugaa maal amma kana akkamittiin dabaluu dandeesseeti? Maaltu si guute? Innaa sana nan yaadadha. Namni yoo waan lama guuteef furdataa naan jette. Yookaan yoo abdii kute yookaan wanti inni yaade yoo guuteef isa kana keessaa isa kamitti gortee furdatte ree? Dhugaadha. Yeroo sirraa amma wayya wanti hundumtuu mitiire. Waanuma mul'achaa jirudha. Waggaa 5 keessatti gara kiiloo 17 18 dabale jechuudha. Kuni jechuun maali? Akka dhuunfaattis akka sabaattis nu darbeera. Waan ammarra jiruu fi waan ammarra jirru kun yeroo sanarra wayya jechuudha. Kanaaf ilaata tarii kan kiiloonis dabale. Wanoo faana deema jechuudha. Haaluma yeroo faana jijjiirama ani sirqaama kee irratti arge keessaan kaasee garuu jijjiiramni achi keessatti raawwate baay'eedha. Waggaan 5 salphaa miti. Waggaa 5 booda anaa dhufuudhaan walitti deebinee jirra. Sana gidduutti wanti raawwate baay'eedha. Akkuma amma kaasne kan dhuunfaas kan akka sabaatti waliinis arganne baay'ee jira. Kanaan wal qabatee waan baay'ee haasofna jechuudha. Hin danda'amu. Ati haasaa kanan galchitu waan ta'eef badaa dhimma hin qabdu amma gara wanniitti si deebiseen gara hojii keetti si deebiseen albama 2 hojjetteetta walii gala. Anaa dhufu isa jalqabaa irratti sanyii mootiitiin wal agarree uummannis kan si beeku baay'inaan sanyii mootiitiini. Dhugaa. Sana booda immoo albama waa'ee keenya jedhu baaste. Kanaaf waa'ee sanyii mootii uummannis baay'ee quba qabaa. Anis yeroo sanas baay'ee haasofneerra. Isatti hin deebi'u. Waa'ee keenyatti galla kallattiidhumaan. Waa'ee keenya jette waa'ee keenya jechuun waa'eema keenya. Maaliif wanni kana filatte mata duree kana filatte albamii keetiif? Waa'ee keenya yoo itti dhiisan silaa naman dhiisu dubbii keenya takka hin taane otoo jirruu akka jirruu otoo jirruu akka hin jirre jiruu faana gargar baane itti dhiisne silaa gadi hin teenye walii gallee yookaan alaan gallee. Egaa yeroo sanatti siyaasni saba keenyaa akkaataa irra jiru sana itti ibsuu yaale. Albama kana almost waggaa 5 duranii hojjedhe amma gara waggaa 5ffaa keessa jira. Biyya keessatti hojjedhee qaama narraa bitee distribute godhu waan hin jiraanneef akka carraa ta'ee gara Ameerikaa kana viizaa argannaan achitti deemee maxxanse jechuudha. Achitti gadhiiste sirba kee? Ameerikaatti gadhiifamee nama Tolchaa Wagii Saattoo jedhamutu na gargaaree fi nama Roobaa Galatoo jedhamuun na gargaare. Achitti isaantu na raabsaa ture. Irra caala biyya keessattuu akka garaatti hin raabsamne albamni suni garuu waa'een keenya suni egaa achi keessatti akkaataa walaloo ani barreesseen ibsuu yaaletti Siyaasni keenya garmalee kan wal dhibdeen itti baay'atu, kan wal sakaalu malee, kan quba walitti qabu malee, kan quba wal qabnu yeroo hin taane waan ta'eef, waan natti dhaga'ame egaa ogummaadhuma qabu kanaanan ibsadha waan ta'eef, kanaafan waa'ee keenya jedhe bitaa nagallaan jechuudha. Itti dhufna waa'ee qabiyyee isaa bal'inaan. Yeroo Ameerikaatti sirbi keessuun gurguramuu jalqabu hin baramne. Sirboota Afaan Oromoo keessatti yeroo baay'ee online Amazon irrattis haa ta'u yookaan marsariitii hawaasaa irratti, miidiyaa hawaasaa irratti sirba gurguruun baay'ee yeroo hin baramnetti, sirbi kee keessattuu hawaasa biyya alaa jiran kan Oromoo baay'inaan gurguramee ture. Nan yaadadhaa, sirboota sadarkaayyuu argatee ture. Afrikaa keessaa ta'u sadarkaa jalqabaa irratti yeroo inni maqaan isaa dhahamaa ture. Hin ture. Gurgurri sun akkam ture? Haalli ittiin sirba kee addunyaa irratti tamsaaste sun haala baramaa waan hin taaneef akkam ture mee sana natti? Baay'ee bareeda ture. Waan kana Ameerikaa kutaa Siyaatil keessa jiraata, Roobaa Galatoo jedhama. Waa'ee koompitara kanaa hin beeka. Isatu online kanarratti akka raabsuu qabnu, akkuma ati jettee dhugaadha, hin baramne. Akka yaaluu qabu natti himnaanan, hin dandeenyen jedheeni, karaa isaatiin wanti kun ta'e. Akkuma ati jette bareeda ture. Tokkoffaa akkaataan gurgurtaa isaas bareeda ture. Torbee 2 sadiif sadarkaa keessa ture. Haala hin baramneen jechuudha. Uummata keenyaaf waan haaraadha. Isa kaan immoo Tolchaa Wagiitu irra caalayyuu, isa online caala. Tolchaa Wagiin Ameerikaa keessatti nama saba isaa qarqaaruudhaan beekamu, nama sabboonaa, nama qajeelaa, isatu ana qofa osoo hin ta'in namuma Oromoo ta'e hunda nama gargaaruudhaan beekamu. Irra caala namoonni Waashingtan DC fi naannoo ishii jiran isa beeku. Isatu irra caala CD gurgure. Kaanaadaa, Awustiraaliyaa, Ameerikaa keessa kutaalee garaagaraa, Awurooppaa keessatti ofuma isaatiif maallaquma isaatiin naa maxxansee raabsee kan naa gurgure isa. Inni online immoo addatti jechuudha. Tokkoffaa hawaasa keenyaafis waan hin baramnedha. Innis bareeda ture walumaa galatti. Baay'ee ture. Nutu baay'ee biyya keessa teenye sirba kee argachuu hin dandeenye. Biyya alaatii garuu argatanii warri baay'ee bitanii dhaggeeffachaa turan akka ture quban qaba. Mee gara qabiyyee isaatti deebina. Waa'ee keenya yoo itti dhiisan silaa nama dhiisu jettee, isa keessatti sirboonni kee baay'een isa albama sana keessa kan jiran baay'een isaanii waa'ee quuqama uummata kee irratti xiyyeeffatu. Waa'ee keenyas haa ta'u, anaan anaan kan jedhus haa ta'u, kanneen biroos. Quuqama uummataa aartiidhaan ibsuudhaaf albama kee kana keessatti sadarkaa kanatti bal'istee akka hojjettu wanti si kakaase, wanti murteessiteef maaliif? Irra guddaan artistiin tokko informationiin isaas ka'umsi isaas hawaasa isaati. Hawaasni isaa, siyaasni isaa, dinagdeen isaa, haala jiruuf jireenyi isaa fi aadaan isaa ka'umsa isaati jechuudha. Anaaf egaa akkuma beekamu waggoota lamaan sadan darbanii fi sana durallee jiraniif siyaasni hawaasa keenyaa kan Oromoo maal keessa akka ture sitti himuuf suma beekumsa kee xinneessuu natti ta'a. Waa'een keenya, walaloon qabiyyeen achi keessa jiru ammallee ni ilaallata. Sadarkaadhuma kanallee qaqqabnee wanti nu harkisaa jiru akka jiru hin mul'ata. Egaa adeemsa keessatti waan furamu ta'a jedheetii yaada. Yeroo sanatti feeling gaarii hin qabu ani. Tokko taanee diina keenya isa ijoo irratti bobba'uurra ilaalchaan gargar baanee wal sakaaluu. Dhaabbileen siyaasaa Oromoo hedduun isaanii galmi isaanii dantaa hawaasa Oromoo eegsisuudha. Garuummoo ilaalchaan gargar karaa itti amananiin waan isaan irratti walii galuu qaban hedduun otoo jiruu, waan xixiqqaa irratti yeroo isaan wal dura dhaabbatan kana Laalaa guddachuun koo baay'ee na gaddisiisaa ture waan ta'eef, kanaaf waa'ee keenya yoo itti dhiisan silaa naman dhiisu, dubbii keenya takka hin taane jedhu jechuuf dirqame jechuudha. Albama sana keessaa waan baay'ee kaasuu dandeenya. Waa'een keenya siinis si dhibee akka si dhibee nuunis nutti himte, sirba kee keessatti nuunis nu dhibeera wanta jechaa jirtu baay'inaan jechuudha. Isa keessaa "Ani ergamuu malee ergachuun dadhabe, guddaatu xinnaa ta'e" jetta walaloo kee keessatti. Maal jechuun egaa yeroo baay'ee maal ifan kana sii kaasaa, aartii keessatti akka barbaaddetti hiikkadhuudha malee akkasi jedhanii himanii aartistoonni yeroo baay'ee akkas nuun jettu, garuu kun waa'ee keenya waan ta'eef waa'ee keenya immoo nun dhoksitu. Maal jechuu barbaadde jechuudha? Rakkoon qabu, yeroonis nu eeyyama waan ta'eef yoo explain goone rakkoon qabu. Achirratti waan an jechuu barbaade ifadha, hagas mara miti, fuulduruma ture waan ta'eef. Dhaqee cinaachi koo yommuu lafa ga'u waan rafuun se'a, nan rafeef hin rafne, hin rafne jechuufis ciisa koorran jira. Maqumaafan ciisa, maalan rafaa miti, gaaffii deebii dhabdeen na keessa marmaarti. Eenyutu eenyuu gadi, kanatu na aarsaa, maafan aaruu didaa, ani ergamuu malee ergachuun dadhabe, kanaaf rafuu didaa'edha. Maal jechuu barbaadetanii, biyyattii kana ijaaruu keessattis haa ta'u, waa hundarratti wareegama qaqqaalii biyyattii kana ijaaruu keessatti qooda olaanaa kan qabu uummata Oromoodha. Uummanni Oromoo garuu almost haga ji'a 8 darban dura ka jala eelalaa ture malee kan irra aanee hin turre jechuu kooti, akka naa galetti jechuudha. Kuni jechuun koo maali? Biyyattii kana tiksuufis kan ergatan nuyi, nu cabsuufis kan ergatan nuyi. Xinnaa guddaa caale, guddaatu xinnaate, kanaaf rafuu didaa'edha. Rabbitu guddaa nama godha. Ani waanan Oromoo irraa dhaladheef Oromoon guddaadha, sabni biraa xiqqaadha jechuu koo miti. Haa ta'uuti garuu qubsuma lafaanis haa ta'u, baay'ina sabaaf sablammii biyyattii kana keessaas haa ta'u, uummatni Oromoo utubaa biyyattii kanaati. Egaa utubaan biyyattii kanaa gaafa inni ergamu, guddaan gaafa kabajamuu qabu, guddaan gaafa ergachuu qabu yookaan hangafti gaafa ergachuu qabu, quxisuun gaafa ergatu, kana caala wanti nama aarsu hin jiru waan ta'eef, isa keessatti yaanni koo kana ture jechuudha. Wallee sana keessatti ibsuu kanan barbaade kanadha natti fakkaata. Amma yoo Rabbi jedhe sabni kun waan ergamu natti hin fakkaatu. Dachaadhumaan akka sana akka ta'e inuma hubanna, garuu gaa sirraa dhaga'uun immoo baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef gaaffii kana si gaafadha. Sirbi kee yeroo Ameerikaatti gadhiiste, Ameerikaa keessa gara isteetii 21 akkas deemte konsartii kee agarsiisaa turteetta. Amma sana keessaa jechuudha, Ameerikaa keessaa naannoo gartokkee Ameerikaa waliin geessetta jechuun hin danda'amu. Kanaaf maal hubatte yeroo socho'aa turte? Hawaasa Oromoo achi jiran faana hariiroo nati godhachaa turte, sirboonni kennaa waltajjii irratti dhiyaatan akkam ture, mee walii gala natti? Ani almost waggaa 7f ani biyya kana keessatti koonsartii garaagaraa hojjedhee socho'uu sadarkaa hin dandeenye irran ture. Waggaa 7 keessatti isayyuu Oromoo ofitti murteesse cidha sadiin hojjedhe. Isa kaan Ameerikaa fi Awurooppaa keessa naanna'aan waan kiraa manaaf naataatu iyyuu fudhadhee dhufaa ture jechuudha. Oromoon Ameerikaa jiru hundi ija tokkoon na laala. Na jaalata, na kunuunfata. Innaan achi deemu dhugaa sitti himuudhaaf baay'ee relax godha. Maaliif, take careiin natti baay'ata, baay'ee baay'ee na kunuunfatu. Namoonni si kunuunsan baay'ee jiru. Bakkuman deemu Si hundatti jaallatu. Oromoon kun baay'ee na jaallata, baay'ee na kunuunfata. Dirqiidhumaanan asitti deebi'ayyuu malee akkan deebi'uu hin barbaadani. Baay'ee bareeda ture. Inumaayyuu artistoota Oromoo keessaa namni carraa akka kootii argate waan jiru iyyuu natti hin fakkaatu. Asii achi deemanii Successful ta'uu irratti jechuudha. Maaliif, weellistoonni na caccaalan hedduu jiru. Akka carraa ta'ee an carraan kun na qaqqabeera. Uummanni biyya alaa jiru kun itti tolee isaa jiraatu, itti toluu baatus, uummata saba isaatiif quuqamu, uummata biyya isaa yaadu, biyya isaatiifis yaadu, an akkasittiin hubadha. Bareeda ture walumaa galatti turtiin an achi qabu jechuudha. Gara Ameerikaa sanas kan naa kaasnu immoo sadarkaa Awurooppaattis biyyoota baay'ee deemteetta. Awurooppaattis konsertii kee agarsiifteetta iddoo sanatti jechuudha. Haalli simannaaf haalli agartee hawaasa Oromoo Awurooppaa jiraatan faanas yeroo wal qunnamtu sana waluma fakkaata moo addatti Awurooppaa keessatti wanti agartee jira wanti natti himtu? Kan koo dhugaa sitti himuudhaaf, takkaa jijjiiramee hin beeku. Gara ati amma akka Ameerikaa akka isteetitti, isteetii Ameerikaa keessa jiru, kutaa magaalaa Ameerikaa keessa qofa kara biyya 20, kutaalee isteeta Ameerikaa gara 21 kanan, akka biyyaatti gara biyya 21 hin deemu. Akka biyyaatti jechuudha. Wal fakkaata jechuudha. Biyyoota gurguddaa jedhaman kan akka Kaanaadaa, Ingiliiz, Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Jarman, Noorweey, biyyoota gurguddaa jedhaman jechuu, yeroo lama lamatti deebi'ees fa'aa jira. Kan si dinqu keessaa isan yeroo tokko deemuu qofaa miti. Dabalatannaan dhufus anarratti Oromoon sinsinniin argine anarratti. Innaa sinsinnaa agarre jechuun yeroo tokko tokko ni ufeessi. Nuffiin hin jiru jechuudha. Egaa kun dibata. Jaalala isaanii nattaa irraanfatuun jedha, kan biraa maalan jedhu. Utuma hawaasni Oromoo akkas si jaallatu, utuma atis Ameerikaa dhaqxee jireenyi si qajeeltee sitti tolee, Awurooppaas naa dhaqxee akkuma sana haala mijataa keessa turte achittis. Namoonni baay'een, aartistoonni Oromoo kanaan dura beeknus, sababa lamaan deemanii biyya alaatti hafaniiru. Inni jalqabaa fi baay'een isaanii kan hafan waanuma uummata isaaniitiif dubbataniif, waanuma quuqamaniif, yoo dhufanis waan isaan irra gahuu danda'u yaaduudhumaan achuma teenyee amma dandeenya gumaachuu qabnaadhaan murteessanii warra hafan jiru. Warri kaan immoo jireenyuma fooyyeffachuufis tarii kan hafan jiraachuu malu. Gama hundaanuu garuu ati namni utuu waa'ee kee yaaduu, waa'ee si yaadda'us, si'a lammanuu numa deebitaas deemtaa, hojii kee agarsiistaa gara biyyaa dhufta. Murtee kanaarra ga'uuf wanti si gargaare maal? Gabaabumatti sirba koo na gargaare. Gaafan gabaabsisii deebisu jechuudha. Wallee koo albama koo isa jalqabaa irratti "Dhiichisi foollee kee" sirba jedhu keessatti, gabaa galtuun gaggeessan hin dhaggeeffatu malee, namaa gamtus hin dheensanii wareegamu malee sirba jedhu jira. Yoon kana jedhee achitti hafe, kan dubbatan hafuurra kan dhalan baduu wayya jedhuu mitiire. Komiin deebi'ee mataa dhumkoo ta'a jechuudha. Komii sana sodaadhee qofa yoo toon ta'in kanan biyya kootti deebi'ee xiiqiin qabaan. Ani biyya abbaa kootiin jedhaas. Biyya abbaa kootiirra bahee biyya ormaa jiraadhee natti tola jedhee abdii hin qabu. Dhugaa immoo yoon sitti hime, Ameerikaan kun baay'ee nama dogoggorsiti. Biyya guddoodha. Murteessuuf baay'ee ulfaata. Haa ta'uuti garuu wallee koo keessatti akkattan ani uummata kootiif ibsaa jiru kanatti, biyya ofii biyya ofii jedhee gaafan achi dhaqee immoo Achitti haftu immoo? Achitti hafu dubbiin faallaa ta'a jechuudha. Faallaa ta'a. Kanaaf Amma sirba kee keessa "anaan anaan" kan jedhu amma kanaan wal qabata sirriitti. Anaan anaan maal seete, biyyi ormaa kanuma ormaati. Biyya abbaa koo irratti jiraachuu hin dandeenye, cunqurfamaan jira, mirgi koo dhiibamaa jira jettee biyya ormaatti mirga addaan argadha jettee yaaduunu inni tariiga akka abbaatti utuma mirgiyyuu naa kenname psychologically ani keessi koo waan fudhatuu miti biyyuma ormaattu jechuudha. Kanaaf biyyuma kee irratti mirga isa dhabde kan akkaataa kamiinan deeffachuu danda'a? Isa jedhu irratti fuulleeffatee waan na barbaachisu kafaluudhaaf murteeffachuudha malee jireenyi keessa jireenyan ta'u jechuudha. Jireenyuma sobaa ta'a. Waaqayyoof haa galatu, naa milkaa'eera. Mee gara sirba sana booda immoo sochii ati qabsoo uummata Oromoo keessatti sirbii ati ittiin sirriitti beekamtu keessaa tokko Maasaan Gamaati. Maasaan Gamaa kun bara 2006 keessa yeroo master planiin kun akkasittiin sirriitti irratti baramee yookaan sochiin uummataa sirriitti hin ka'in sana dursitee waan akeektee wayii qabda achi keessatti, Maasaan Gamaa keessatti. Irreecha irratti sagalee isaa waltajjii irratti dhageessitee ture yeroo sana. Odeeffannoo qabda ture waa'ee master planii, wanti si ga'ee jira Maasaan Gamaa kana baasuudhaaf? Dhugaa haasa'uudhaaf, waa'ee master planii kana nani quba qabu almost 2005 akka lakkoofsa biyya kanaatti, almost waggaa meeqaan dura jechuudha. Ammarra teenya gara waggaa 6 duubatti nu deebisa. Waggaa Sirba keetiin dura moo waggaa 1 dura jechuudha? Almost waggaa 6, waggaa 7n duran beeka waa'ee master planii kana. Odeeffannoo ijoollee hiriyootan qaba, hiriyoota mahandisoota kana irratti akka kanatti ol ka'ee utuu hin ta'in harka lafa jalaan akka haasahamaa jiru. Especially godina addaa naannoo Finfinnee jiran kana irratti akka gungummee qaban jarri information nan qaba. Inni kun immoo baay'ee badaa akka ta'e. Inumaayyuu waa'ee kana nani quba qabaadhu Finfinnee irraa magaalota 100f kiiloomeetira 125 jiran hunda Finfinnee jalatti galchuudhaaf akka isaan gungumaa jiran kanattan quba qaba. Fakkeenyaaf Amboo, Adaamaa, Walisoo, Salaalee kana keessa waan akkasii magaalota kana akkasittan quba qaba ture. Akkaataa sanaan immoo yoo kun raawwata ta'ee wantoonni babbadan hedduudha. Finfinneedhuma keessaayyuu gosootni dhabne hedduudha. Poweriin Oromoo harka hin jiru. Powerii murni yeroo sana ture sun sanaan immoo waan inni gochuu danda'u immoo gaafa laallu, gaafa yaannu, baay'ee rakkisaadha. Kanaaf Quba qabda jechuudha. Mulee garba ciisaa, biyya ofii maaltu gadhiisa jechuuf dirqamne jechuudha. Kanaa gadii xaafii calleessanii ilma namaa qeerroo jabeessaniidha walaloon keechi keessatti. Sobaa maaliif odeessanii, saba qulqulluu maa xureessanii? Kanaaf kanaan wal qabatee amma waa'ee qeerroos kaasuun barbaachisaadha asirratti. Sochiin qeerroo sana booda kan inni sirriitti gurmaa'ee gara uummataatti ba'ee ga'eensaas gumaachisaas sirriitti kan inni jabaachaa dhufe. Sirba kee keessatti garuu waa'ee qeerroo jabeessuu kaasteetta achi keessatti. Sanaan wal qabataa tarii yookaan waan sana akeekteetta sirba keetiin? Qeerroo movementii kana yeroo inni undergroundii seeliinsaa sossa'uu calqabu nan quba qaba ture. Sana keessatti hirmaadhee osoo hin taane indirectiin quba qaba ture. Qeerroon immoo yoo baqate ka jalaa bahuu danda'u, yoo ari'ee ari'ee qabuu kan danda'udha. Qeerroon kan fuudhee bultii hin qabne, kan dhalchee daa'ima of harkaa hin qabne, qarreenis akkasuma. Humni kun egeree abdii biyyattii kanaati. Jijjiirama waa hunda keessatti humna guddaa akka qabu gatiin amanuufi kana gadii xaafii calleessan ilma namaa qeerroo jabeessaniin jedhe gaa jechuun generationiin generationiidhaan bakka bu'aa mitiire. Kanaaf yeroo sanatti walaloo kana fayyadamee kan si dinqu keessaa audiotti jijjiiruu koon dura irreecha bara 2006natti fakkaata. Warquu Biqilaattiin geerare. So innumtuu intarneetarra guute, sana booda audiodhaan an gadhiise. Egaa qeerroonis Sirbi sun baay'ee jaalatame. Namni baay'ee ittiin si dinqisiifateeras, si galateeffateeras. Sana booda amma gumaachuma keetti deemaa jirra waan ta'eef Maalan jiraadha immoo kana booda wanti dhufu. Egaa amma maanni wanti hubachaa jirru roorroo uummata Oromoo irra gahaa jiru inuma kaasta sirba keetiin, amma immoo maalan jira sirba jedhu baastee, sirbi kee kun koggaloo koo'edha. Galaaneetti haasoftaati sirba sana keessatti. Maalan jira walaloon isaa garuu caccabsee na nyaate jira waan jedhu of keessaa qaba. Maal yaaddeetuma sirba kana hojjettee yeroo sana jechuudha? Maasaan gamaa Kaka'umsa waan sii ta'e. Maasaan gamaan booda ani gara Ameerikaan deeme. Gara Ameerikaa deeme tan almost gara ji'a 9 tureen, achumaan Awurooppaa ceena, Awurooppaarra gara biyyaatti deebi'e jechuudha. Yeroon ani gara Ameerikaa deemu sana waa'een master planii kun gungummiirraa gara ልክ እናስገባቸዋለን dhufe jechuudha. Waan abbaa isaa yaasee sana. Gara hojiitti hiikamee dubbiin akka malee ta'ee qaamuma mootummaa keessaa jechuunis achuman ture naa sana OPDO keessaa namoonni master planichallee morman yeroo ifatti bahuu calqaban mul'ate. Dubbiin akka malee ta'aa deeme, anis dhufeetan maalan jiraa kana baase jechuudha. Maalan jiraa sana keessatti master planiin kun kan isaan jedhan misoomaafi jedhu. Wanni tokko reasonii malee hin ta'u, silas qabata malee wanti ta'u hin jiru mitiire. Qabanni yeroo sanatti waan kana karoorfatan misoomaafidha. Misooma namni jibbu hin jiru. Garuu gaafa misoomsan akkasitti akkamitti misoomsudha. Tokko buqqisanii kaan misoomsuun inni misooman jedhamu. Fakkeenya godhachuu kana yaade, maal inni waggaa 130n dura warri Yaayyaa Gullallee, warri Yakkaa, warri Abbichuu, warri Galaan jidduudhuma Finfinnee walakkaa kanatti warra hora obaasuudhaaf wal argan. Gosoonni Tuulama jara jiran jechuudha. Jarri kun humnaan ka'ani. Taree yeroo sanatti immoo yookaan masaraa mootummaa ijaaruu fi yookaan immoo churchii ijaaruufidha. Yeroo sanas mootummaan yeroo sana jirus qabatni inni Oromoo ittiin buqqisuudhaaf yaade sun isaaf sirriidha malee Oromoo achii buqqa'eef sirrii miti. Ammas maqaa master planiitiin Oromoo godina addaa Finfinnee irraa maqaa misoomaatiin buqqisuun warra maqaa misoomaa bu'uura godhateef sirriidha malee qaama buqqa'u sanaaf sirrii miti jechuudha. Kanaaf koggalaaniitiyya Gullalleen kan tufaa gaara Abbichuu turee galaan Finfinnee marsee. Yeroo baay'ee sirba kana keessatti turii jedhu. Sirba kanatti deebina. Ina firras gara booda amma toorarraan bilbila qaba, kanaaf anan daansi kote. Hayyee. Tamsaasni kun kallattii akka ta'e beekamaadha. Kanaaf toorarraa asoosiifannee deebina. Heloo, akkam jirtu? Nagaa. Nagaadhaa? Nagaa galassa. Daawwattoota keenyaa, toorarra kan jiran Dr. Asabee Raggaasaa jedhamu, nama sirba Haacaaluu irratti xiinxala dhiyeessani. Kanaan dura konferensii Yuunivarsiitiin Jimmaa fi Yuunivarsiitii Wallaggaa waliin qopheessan irratti Yuunivarsiitii Wallaggaatti. Akkam jirtu? Baga nagaan dhuftan toora bilbilaa keenya irratti. Ulfaadha. Tolee Dooktar, mee ija saayinsiitiin haasofnu gumaacha sirbii Haacaaluu kun qabsoo uummata Oromoo keessatti qabu. Isinis afaan Ingiliziitiin "The Power of Language, Culture and Art in Building Oromo Identity" kan jedhu irratti waraqaa qopheessitantu ture. Qabiyyeen gurguddaan isin xiinxaltan maanni sirba Haacaaluu irratti? Walumaa galatti qorannoo sana keessatti ani waa'ee aartii, aadaa fi afaan eenyummaa Oromoo ijaaruu irratti, jabeessuu irratti humna maalii qaba kan jedhudha. Artistoota biraas hojii isaanii amma ta'e tokko xiinxaleera. Walumaa galatti aartiin Oromoo humna guddaa qaba. Waa'ee quuqama uummata sanaa, waa'ee fedhiisaa, waa'ee gara fuulduraatti hawwii inni qabu, waa'ee inni gidiraan inni keessa jiru, gammachuu fi jiruuf jireenya isaa maal ibsa kan jedhu ture. Achi keessatti gara ijoo dubbii har'aatti deebi'uudhaaf hojii yookiin immoo sirboota Haacaaluu Sadiidha kan inni xiinxale. Isa keessaatiin inni jalqabaa maalan jira si jedhudha. Bara 2015 isuma amma kana Haacaaluun ibsaa ture kana, bara 2015 jechuun bara Oromoon qabsoo guddaa keessa ture. Qeerroon Oromoo, walumaa galatti sabni Oromoo daarii hanga daariitti iddoo adda addaatiitti ka'ee waa'ee master planii sana yeroo inni mormaa turedha. Haacaaluun kana keessattidha contextually yeroo sirrii ta'e irratti kana sirba kana baase. Ani sana keessatti kan inni xiinxalee dubbii guddaadha dhee kan inni argadhe, inni jalqabaan fakkeenya waa'ee gosoota Oromoo gosa Tuulamaa keessaati naannaa Finfinneef naannaa Finfinnee jiran akka fakkeenyaatti fudhateetu, baroota dheeraa keessatti akkamitti sirnoonni, sirni mootummaa Itoophiyaa adda addaa akkamitti saba kana akka inni addaan diigee, akkamitti akka inni faffacaase sana achi keessatti kaa'e. Kana jechuun maalidha kan inni godhee? Seenaa isa darbee fi seenaa durii waggaa 130, waggaa 150 turee fi amma immoo sagantaa amma yeroo sanarratti bara 2015 irratti mootummaan haaraa baafatee, master plan jedhee baafate sana wal qabsiise. Kanaaf seenaa isa darbee fi isa amma ta'aa jiru wal qabsiiseetu akkamitti yeroo sana diiganii, amma maalidha kan inni jedhee, diiganii gara sanaa gara diigamuu mallee baasanii addaan nu baasanii, nuun addaan ba'uu mallee. Gaara jechuun sun gaara miti, gaafa lafa jechuusaa miti. Kan inni achi keessatti ga'e uummata humna guddaa qabu sana akkamitti akka isaan addaan diiganii addaan faffacaasan sana argisiisa. Walumaa galatti garuu yeroon sun yeroo Oromoonni rakkinaaf gidiraa guddaa keessa jirudha waan ta'eef, waa'ee rakkinaa, waa'ee gidiraa, waa'ee diigamuu hawaasummaa, waa'ee tokkummaa dhabuu sanadha walumaa galatti kan inni kaase isa jalqabaa kana keessatti jechuudha. Sana erga kaasee booda garuu waggaa 2 boodadha kan inni jirra kan jedhu immoo kan inni deebi'ee baase jechuudha. Oktoobar 2017 irratti. Isa yeroo sanaas immoo hubachuu nama barbaachisa. Maal keessa jira Oromoonni? Qabsoonni Oromoo hanga tokko deemeetu garuu waanni jijjiirama guddaa jedhamu abdii kan kennus hin jiru. Achi keessatti Haacaaluun waan lama walitti fide jedheen xiinxaleen. Inni tokko isa nuuni continuity jennu yookaan immoo itti fufinsa gidiraa sanaa, itti fufinsa saamamuu lafa Oromoo, saamamuu qabeenya Oromoo sana agarsiisa. Jirra sicha sana keessatti. Akkuma sanatti jirra iseedhu agarsiisa jalqaba irratti jechuudha. Garuu booda irratti dhufeetii shirra adda addaa yoo jiraateyyuu Oromoo addaan diiguudhaaf yeroo adda addaa irratti bara duriirraa jalqabee hanga ammaatti shirra adda addaa hojjetamaa yoo tureyyuu, Oromoon addaan hin cinne, wal qabatee jiraachuusaa, wal tumsee jiraachuusaa immoo agarsiisa. Kun immoo 2017 dhagaa. 2017 jechuun master planiin naannaa Finfinnee sana irratti 2015 irraati ka'ee Oromoon Boorana irraati amma Harargeetti, Wallagga irraati amma Kamiseetti iddoo hundumaati waliin ta'eetu falmaa tureetii waggoota 2 yookaan waggaa 3 lakkoofsee ture yeroo sana. Kanarratti maadha kan inni kaa'ee? Xiiqiidhaaf kutannoo Oromoon qabummoo ibsa jechuudha. Determination jennu sana. Shirri adda addaa yoo inni hojjetamaa ture yoo ta'eyyuu adda adda diiguudhaafi Oromoon tokkummaadhaan ka'ee kan ofirraati qolachuudhaaf akka inni hojjetaa jiru agarsiisa. Inni inni 2017 irratti jirra jedhee baase sun. Itti fufaa. Tole, nu gaggabaabsaa dooktar, waan yaada hafe yoo jiraate nu golabaati gara isaatti deebina dheetan. Dhugumadha, bakka kanarraati booda inni sadaffaan ani xiinxale waa'ee jirtuudha. Inni sun immoo geerarsanni dhumarratti 2017 Disembar keessa geerareedha. Sunis immoo kan inni agarsiisu qabsoon sun gara fuulduraatti deemaa akka inni jiru, eessa akka inni ga'ee jiru, tokkummaan Oromoos maal akka inni fide, ifin biyyattii kana ijaaruuf illee Oromoon barbaachisaa akka, tokkummaan Oromoo barbaachisaa akka ta'e, humna akka ta'edha. Walumaa galatti kan inni hin xiraadu. Haacaaluun hojii guddaa hojjete aartiin aartii Oromoo keessattis tokkummaa Oromoo, eenyummaa Oromoo, qabsoo Oromoo iddoo guddaa geessisuu irratti yookaan immoo ibsuu irratti hojii guddaa nama hojjetedha jedheen kaa'an. Tole, ulfaadhaa Dooktar Asabe Raggaasaa, hayyuu antiroopooloojistii, yaada keessa waan nu kennitaniif baay'ee isin galateeffanna. Ulfaadhaa isinis. Tole Hacaaluu, ija ogummaatiin, ija saayinsii hawaasummaatiin gaafa xiinxalamu kana fakkaata gumaachi kee. Ogeessonni sadarkaa garaagaraatti hojii kee akka isaan xiinxalan quban qaba. Isa keessaa akkuma agarsiistuutti kan dooktariin fudhanne. Itti fufi yaada kee egaa, waan silaa utuu haasoftuu addaan si kuteetu jira. Dooktar baay'ee haa galatoomani. Kan si dhibu keessaa isaan ani haasa'uudhaaf jedhu amma haasa'anii. Wanti na gammachiisu keessaa inni guddaan hayyoonni Oromoo akkaataa isaan na hubatan. Anis Ameerikaatti Profeesar Isqeel Gabbisaan osaa irratti gaafa isaan pirezenteeshinii dhiyeessan wallee kiyya keessaa wallee isaa "Kanaaf rafuu dida" seedhu sana gaafa isaan baay'ee explain godhan gammachuu guddaan natti dhaga'ame. Egaa gara maalan jiraatte otoon haasaa jiru ka bilbilli seene. Maalan jiraan waan anan sii dabalu hin jiru, akkuma dooktar ibsan kanatti jechuudha. Qabiyyeensa walumaa galatti akkuman isa hojjedheen dhufee, Ameerikaa irraa dhufee akkuma waraabameen deebi'ee gara Ameerikaatti deeme. Koonsartii garaagaraa kanan agreement godhee jira waan ta'eef isa hojjechuudhaaf deeme. Sana booda gaa uummanni Oromoo kaabaa, kibba, bahaa, lixa akkum jirutti qabsoo isaa finiinsee master plan qofa osoo hin ta'in olaantummaa murna tokkoo yeroo kanatti waggaa 27f olaantummaan murna tokkoo isarra ture kana dhiiga isaatiin jijjiiruu danda'e jechuudha. Maalan jiraa kanaan hin goolamneet maaliif yaadannoodhaaf sirbuma kee "Maalan jiraa" xinnoo ishee daawwattootaaf affeerree sana booda immoo dhimma hafetti deebina. Utuma haasofnu qophiin kun kallattiin tamsa'aa jira. Daawwattoota keenya, warri qophii "Anaa Dhufu Hacaaluu faana taasisaa jiru kana hordofaa jirtan, karaa bilbilaas haa ta'u karaa miidiyaa hawaasaa Feesbuukii keenya irratti immoo OBN Afaan Oromootiin kallattiin tamsa'aa jira. Isarrattis nu daawwachuu, yaada keessan nu biraan ga'uu dandeessu. Hacaaluu, deebinee jirraa. Maalan jiraa booda yaadannoodhumaaf sirba baay'ee jaalatamu sirbi kee kun. Maalan jiraan sirba miti, qabiyyeensaa jabaadha, akkuma amma silaa ogeessaanis xiinxalame. Maalan jiraa booda immoo jirra jirraa yaada jedhu dhufee, jirraa jirra bullee barii arguuf garaa nu bal'isee yaanuyi tafkiif utaalchoo geergoodhaaf miliqqee xaddee kutteen baaneef wayyuudhaaf rasaasaa allaattiidhaaf koochoo qocaadhaaf dhagaadha. Dhagaacha. Dhagaacha. Kennaa maaltu dida jirra jirra hunda baachaa jetta. Walaloon isaa as keessattis ergaa baay'ee ciccimaa qaba waan ta'eef, mee qabiyyee kana siin gaafadhu. Garuu sirba kana akkasittiin wanni jechuudhaaf innaa qopheessite maal akka yaadde qabamaan utuu natti himte, jirra jirraa kana ergaa guddaa. Walaloo kana harka caalu kan barreesse Sinnishaawoo Mul'ataa jedhama, hiriyaa kiyya. Yoo Sangeetaawun weellisaa ammaareef ol dhufaa jiru, mucaa jajjabaa walalollee badaa barreessa. Yeroo baay'ee walaloo barreessanii barreessanii mee wanti kun sii taatii naan jedhu, yoo sanis Sinnishaawus jechuudha. Gaaf tokko walaloo kana keessaa tafkiidhaaf utaalchoo, geergoodhaaf miliqqii, xaddee kutteen baaneef waayyuudhaaf rasaasa, allaattiidhaaf kochoo, qocaadhaaf dhagaacha, kennaa maaltu dida jirra hunda baachaa. Ishii kana naa dubbise Sinnishaa'u, yoo san illee jira. Baay'ee rifadhe. Baay'ee rifadhe tan walaloonni naa dubbises kanu waan kana hojjechuu qabna jedheetuman jechuun yadalootti calqabe jechuudhaan yadalootti calqabe. Walaloo isaa jaalatti yadalootti jalqabde. Yadalootti calqabeen jirra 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 ishee jetturraa kaasee. Tole, itti dhufna. Bilbila haasofsiisnee deebina. Hayyee. Hello. Hello. Naguma, akkam? Nagaami. Eenyu, eessaa nu bilbilaa jirtu? Hello. Nagaama. Inni dhagama, Shamsaa Mamadii. Hacaaluudhaaf gaaffii yookaan yaada kallattiidhaan. Hello. Hacaaluu keenya baay'ee si jaalannaati. Bakka qabsaa Oromoo kan cimaadha. Haalaas galatoonfannaa Hacaaluu barsiisu bara akka waanitti Oromoo tokkotti waan dalagee deemee irra caalaa qabsoo kee. Wanni irra caalaa qabsoo keenya akkuma gaggeesse Oromoo irratti sirba baay'ee baaftee, sirba kee hundaa dhaggeeffatu jirra. Mee waan si gaafadha, gaafa gartee sirba 4 kiiloo si to'aane, 4 kiiloo si to'aane jedhan. Lafa akka irra deebitee ammallee akkasii akka misilaa barbaadee dhuma seeraa jedhee barbaadee. Ayyee ayyee, galatoomi galatoomi mootii ko. Galatoomaa illee naa. Tole, ulfaadhu. Tole. Hacaaluu, jirra jirraatti adeema. Kana itti xumuruu qabna jedhee tanan ittaansee an jechoota achi keessatti galfachuun barbaanne, akkaataa kamiin akka naa barreessu, akkaataa kamiin qabiyyeensa, akkaataa kamiin akka dhumu itti hime jechuudha. Kana mataarra kana barreessi, mataar jidduutti kun hin ta'a. Ittaansee egaa ceesisaan qabaa miti ree, walaloon kana kana nan barbaada jedhee tan ideaan kun kana ta'uu qaba jedhee yaadee, inni walaloosaa goolabee yaadalootti hojjedhee hojjedhee jechuudha. Maaliif jirra jirraan kuni yeroo qabsoon Oromoo cimee olaantummaan murna siin jedhu sun yeroo batattisaa jiru sanatti akkasumaan bulle barii arguuf yaadi jettu naa liqinfamte jechuudha. Maaliif akkaataa kanaan Oromoon itti fufnaani tokkummaa ajaa'ibaatiin socho'aa jira. Murni sun akka garaatti uummata kanarratti amma danda'u jibbaata irreesaa itti fayyadamus akka inni milkaa'uu hin dandeenye inuma beeksisa jechuudha. Kanaaf akka nuti barii arguudhaaf deemnu shakkii tokko hin qabu ture. Nama baay'eettis abdii horeera. Jirra jirra gaafattu, maalan jiraarraa gara jirraatti gaafa ceetu, haala rakkisaa keessa jiraannus inuma jirra. By the way, maalan jiraan suni ormi nu dhibee miti. Kanaan duras haa ta'u, har'as haa ta'u, borus yoo Oromoon biyyattii kana keessatti cabe, Oromoon Oromoodhaan caba malee Murni biraa, qaamni biraa Oromoo kallattiidhaan hin cabsu. Isa dhugaa Rabbiin sitti hima. Oromoo cabsuudhaaf garuu Oromoo Oromoo irratti ijaaruun, kanaan alas waggaa 130 yoo lakkoofne, adeemsa humni gita bittaa nurra bubbule kana yoo fudhanne, Oromoon takka tole jedhee hin beeku bar. Kan Oromoon dadhabe Oromoodha malee humna isaa miti. Xiinsammuu isaallee hin qabaniin. Oromoo cabsuudhaaf psychologically ready miti qaamni biraa jechuudha. Garuu divided and ruleedhaan Oromoo cabsuun salphaa. Kanaaf maalan jiraan sun waan wal dadhabneef, ulaa nuti itti banneen ormi galee akka barbaade akka nu caccabsaa jiru ibsuuf malee, gadaantummaan natti dhaga'ames miti, yookaan immoo hawaasa kiyya irratti gadaantummaan akkatti dhaga'amuuf miti sirba sana kanan sirbe. Maaliif kana jechuu barbaade seete? Namoonni tokko tokko sirba uummata dammaqsu gaafa jedhamu, ari'ii qabi, loli, akkuma kunoo haleeli jechaa jiru sana. Sana qofatti fakkaata. Yeroo ati gaabbiidhaan uummata kee kaastu jira. Gaabbiidhaan akka inni ciniinnatee ka'ee falmatu yeroo gootu jira. Maalan jiraa keessatti qabiyyeen isaa inni guddaan maasaan gamaa caala maalan jiraan power hamaa qaba anaaf. Maaliif seete? Akkatti isaan nu qoqqoodan, akkatti isaan nu diigan. Diigamuu keenyaaf immoo jaratti otoo hin ta'in quba kanan qabe wallee sana keessatti nutti akka ta'e. Seeqanii sesseeqanii kan gargar nu baasan jaraan sun bara. Face smile, fake smileidhaan jechuudha. Kolfa garaarraa hin taaneen kokkolfanii garii Fakkeessanii garii shiraan keenya maalii qabanii maalii sanaan? Akkaataa kanaan cabne jennee ibsuufi. Kanaaf sun jirraa keessatti So dhiifama egaa, addaan si kutaa innaan haasa'u bilbila fudhachuuf akka ta'e na hubadhu. Itti deebina. Ayyee. Bilbila qabna toorarraa. Akkam jirtu? Nagaa jirtu? Fayyuma, akkam? Jira, galata Waaqayyo. Haayiluu Jiruutan jedhama, Adaamarraayi. Tole, yaada yookaan gaaffii Haacaaluudhaaf. Haacaaluu gaaffii nan qabaa, yaada as kennuuf hin barbaada. Dursee Caaluu koo, guddaa guddaa si jaalanna. Ati mootii dargaggoo Oromooti. Baay'ee si jaalannaa, si kabajna. Haati si deesse odoo uummata Oromootiif kan akkasii dhibbi jiraate, bilisummaan arginu kun kana caalaa kana dura turaa ture. Ammas guddaa galatoomu, qabsoon kee lafa hin banne argaa jirra. Kana booddees kanuma caalaa akka itti deemtu hawwii qabna. Seenaan kee baay'ee guddaadha. Haasa'uufis kitaaba namoota adda addaatiin barreeffamellee dubbiseen ture waa'ee kee, seenaa keetis. Baay'ee garaa nama nyaata haalli ati keessa darbite. Garuu Waaqayyo haa galatoomu, lubbuudhaan jiraattee qabsoo kana arguun nuuf guddaadha. Akka gaafititti kanan gaafachuu barbaadu, Hacaaluun kana booddee maal yaadaa jira? Qabsoon kun gara ifaatti ba'aa jira. Yeroo baay'ee sirbi kee sirba qabsoo ture. Kana booddee maal yaadaa jirta? Qabsoo kana immoo warri duukatti deebisuudhaaf numa keessa sochii godhaa jiran jiru. Isaan kana hoo uummata keenya bakka jirutti tasgabbeessite araarsuudhaaf akka qeerroo qabsootittis ta'e akka weellisaa tokkootitti wanta ati gootu, wanti sirraa eeggannu maalidha? Guddaa jiraadhu, umriin kee lama lama deebi'aa dheeratu, fayyaanaa ta'e, sin jaaladha. Galatoomi, galatoomi leenca. Galatoomi Haayiluu, baay'ee ulfaadhu Tole, yaada Haacaaluu gaaffii fi yaada koo, fayyaa. keetiif. Tole Hacaalu, yaadni daawwattoota keenyaa kana fakkaata. Dinqisiifattoonni kee baay'ee akkasi jaallatan dubbatu. Isa keessaa tokko Haayiluudha kan amma bilbile. Gaaffis qabna, gaaffii biraa kanaan wal qabatus gara boodaa kaasuun keenya noolu. Mee gara millenniumiittiin si geessa kallattiidhumaan. Millenniumii keessatti yeroo jalqabaa deeggarsa lammiileetiif konsertii qophaa'e sanarratti sirbaa yookaan geerarsa keetiin baay'ee uummata sochoosteetta. Achi keessatti quuqama uummataas baay'ee kaasteetta. Seenaa uummata Oromoos, ijaarumsa biyya kanaa keessatti ga'umsa Oromoon qabus achi keessatti baay'ee xiinxalte. Sana booda immoo Araa Kiiloos akeekte, waltajjii sanarratti miira addaatiin waltajjii to'attee buute. Mee natti himi, maal miira innaa sana ture, mee naa kaasi. Anaaf guyyaan sun guyyaan ani itti fayyadamuu danda'u jireenya koo keessatti guyyaan akka lotoriitti eegaa ture itti qophaa'een itti seene. Kuni maali? Sadarkaa hawaasni keenya dammaqinsaan akkuma siin jedhe bahaa dhiya kaabaa kibbatti qabsoo finiinsaa jiru kanatti murni olaantummaa isaa waggaa 27 agarsiisaa ture sun akka inni dadhabaa jiruu fi garuummoo humna hin barbaachisne uummata harka duwwaa qabsaa jiru kanarratti akkaataa inni humna hin barbaachisne fayyadamaa jiru kana gaafa laalu yeroo sanatti uummata keenya gara Somaaliyaa irraa buqqa'e kana deemee ilaalaan ture waan an achitti ilaale tootaalii ani akkan of to'achuus waan na godhun turre jireenyum koo keessattuu jechuudha waltajjii sanarratti qofa osoo hin taane jechuu kooti. Wantin ergaan achirratti dabarse itti yaade by the way otoo kallattiidhaan hin darbu ta'ate ergaa kanan dabarsu iyyuu. Qaamota naa bilbilan irraa yeroo lama sadi kallattiidhaan akka inni darbu akka naa mirkaneessan gaafadheetan itti qophaa'ee seene jechuudha. Miirriin yeroo sana achirratti ibse sun miira uummata miiliyoona 40 oliiti. Eenyumtuu jaalatus eenyumtuu jibbus jechuudha. Yeroo sanatti miirri Oromoo hunda sadarkaa kanarratti yeroo argamu sana waan ta'eef akkaataa sanaanan dabarsuu dirqame jechuudha. Yeroo sana achiin ture anis waltajjii kanarratti keessattuu isteejii duuba yookaan iddoo waltajjiin sun qophaa'e sana duuba gaafa geerarsa kana uummata biraan geessee deebitu miirri achi tures baay'ee olaanaa ture. Namni miira olaanaa keessa ture gara duubaatti innaa deemtu inuma garmaamaa turte akkuma farda guulee godhattaa aariin keessirraa caamuu didee namni si qabuu dadhabee duubattis uummanni si nagarre malee garmaamaa turte ati achirraa buute jechuudha. Haala sana gaafa laalu utuma deemtu namni kaan sitti siquu dadhabnaan booda aartist Alii Birraa faana wal agartanii kabajuma guddaa isaaf qabduuf isa bira teessee waa haasoftee sana booda gara tasgabbaa'ootti dhufte. Achumaan namoonni kaan warma eegumsa keessaa dhufanii si fudhatanii deemanii jechuudha. Namni baay'ee yaaddaa ture tokkoffaa tamsaasni kallattii sun addaan cite nagummaadhuma caalutuuf baay'ee yaaddee namoonni bilbilaa turanii sana mirkaneessuuf gidduuttis deebitee nagaadhuma kootii tasgabbaa'ettee deebiteetta sana booda si fudhatanii deeman. Gaaf sana si fudhatanii deemanii yaaddoo ture waan ta'eef eessa deemtee sana booda haalli nageenya keetii akkam ture mee natti hime. Yeroo sanatti akkuma beekamu ani hin fixanne. Otoo hin fixatiin ijoolleen miiraan gara waltajjiitti baatee xiqqoo ishii seekiyuritiin dhufee nageenya kiyyaaf walleen sun akka addaan citu maakinarraa fudhatanii ana protect gochuutti ta'an jechuudha. Seekiyuritiin na fudhatee gara akkuma ati jette baak isteejitti gaafa na geessanii waan hin fixanneef xiqqoo ishii miira keessan ture. Sana booda adeeroon na waame Dr. Aliini isa bira dhaqee inni na tasgabbeesse. Tasgabbaa'ii naan jedhee na gorsee anis xiqqoo isa bira tureetan akkuman xiqqoo tureen ammas seekiyuritiin biraa hin dhufe jechuudha. Akkanatti fakkaatutti qaama bulchitoota irraa bulchitoota naannoo Oromiyaa jechuudha. Obbo Lammaa fi yeroo sanatti obbo Abiyyis waltajjii sanarra waan turaniif gaaf sanas Piraayim Ministeerii hin turre. Isaan waan erga natti fakkaata Shimallis Abdiisaa fi amma biiroodhuma gorsaa ministeera muummicha ministeeraa ta'aniiru natti fakkaata. Hoogganaa waajjira ministeera muummee. Isaanii fi obbo Addisuu Araggaa isaan dhufanii ijoollee siviilii uffata seekuritii ijoollee gara 6 7 natti marsanii sana booda qulfii makiinaa ati oofuu hin dandeessu Hiriyoota keetti kenninaan jedhanii isaanumti naan gara waltajjii duuba deemu xiqqoo haalli sirriin turre, isaan na fudhatanii konkolaataadhuma isaaniitiin na fudhatanii ba'anii. Sana boodan hoteelan qubadhee, danni hoteela toon qubatiin dura makiinaa koo ijoollee Shaashamannee, amma seekiyuritiin na fudhatee adeemu malee, ijoolleen Shaashamannee gaaf sana yoo du'es faana duuna jedhanii haa ta'uu hin beeku, konkolaataa isaanii fuudhanii dhufanii hoteela nani qubadheetti inuma konkolaataa kiyya hiriyoota kiyyaarru fuudhanii deemanii kan isaanii naa kennan. Kana keessa namni ani Jamaaliin jedhaanii, Muhammad Bariisoodha natti fakkaata maqaan isaa, fi Sultaan jedhamu. Isaan konkolaataa isaanii konkolaataa kiyyaan jijjiiranii isaanillee deemanii. Egaa almost ji'a 2f manattis akka ani hin deebine ta'ee jechuudha. Bulchaadhuma jechuun security irraa gara natti himame, maatii kiyyas korri bittinneessaa mana kiyyarra paatroolii gochaa ture. Haalli yeroo sana ture gaa ani waan garaa koo baadheera. Waan sana booda dhufu gaa akkuma dhufaatii isaatti keessummeeffamaa haa ta'uti, garuu dhugaa haasa'uudhaaf ijoolleen Oromoo security keessa hojjetan almost ji'a 2f jechuun hin danda'ama. Bakkan oolu, bakkan bulu hunda na hordofaa, na tiksaa turan jechuudha waaqaa gaditti. Anis immoo of eegaan ture. Ofirrattis eegaan ture. Si qofa miti, yeroo sana namoonni uummata Oromootiif adda durummaadhaan qabsaa'aa turan, fuullee turan baay'een isaanii akkuma keeti jennooma kana waan barbaachisaa ta'u sadarkaa dhumaatti waan nurraa eegamu baasne amma lubbuu keenya wareeguutti illee deemna namoonni jechaa turan baay'eedha. Isaan keessaa tokko si'i, kanaafan waan kana si gaafachaa ture. Amma darbeenyaa isaan salphaa fakkaata waan ta'eef jechuudha. Yaadannoodhaaf waan milineemii ture sanatu daawwattoota keenya affeerre, miirannaa sana ture amma xinnoo ishee akkannaa sanaa ta'uu baates yaadachuudhumaaf jechuudha. Utuu daawwattoota keenya affeerre sana boodaaniif ati haasaa keenyatti deebine gaariidha. Daawwattoota keenya, weelluu yookaan geerarsa Hacaaluun milineemiitti deeggarsa lammiileetiif taasisame irratti geerare sanan sin affeeree deebi'a. Ijoolleen Booranaa jirtu, ijoolleen Wallaggaa jirtu, ijoolleen Arsii jirtu, ijoolleen Tuulamaa jirtu, ijoolleen Maccaa jirtu, eessa jirtu? Boolee jirra jedha, eessa jirtu? Boolee jirra jedha, eessa jirtu? Ijoolleen Oromoo jirtu, eessa jirtu? Nagaamu. Boolee jirra jedha, eessa jirtu? Geerar geerar naan jettu, mee ka'ee taleeluure? Badi badi naan jettu, mee ka'ee qajeeluure? Ani maalan geeraraa, tanoo yaada yeelalaa? Dhiirri geerareen quufne hidhaa Qaallittii jira. Dhiirri geerareen quufne hidhaa Qiliinxoo jira. Dhiirri geerareen quufne hidhaa Karchallee jira, Karchallee Amboo jira. Anoo maalan geeraraa, tanoo yaada yeelalaa, tanoo yaada yeelalaa? Yajoollee banneerra kaa. Yajoollee banneerra kaa, gurra abbaa ganneerra kaa. Oromoon maalum godheree, maalum gochuu dideree? Yaallee hamma dandeenyu. Yaallee hamma dandeenyu, kana caala maal goonuuf? Xinnaas gabbarre guddaa akka wajjin bubbulluuf. Yaallee hamma dandeenyu, kana caala maal goonuuf? Xinnaas gabbarre guddaa akka wajjin bubbulluuf. Obsuun waanuma jiru. Obsuun waanuma jiru, obsine amma obsa erga sodaa fakkaate ka'een ishiitti cabsaa. Nan dhoowwiinaa, nan dhaqaa iddoo yartuun nu nyaarte, amma isheen geessu laala, akka lamuu nu nyaarret biyyeetti ishii dabalaa. Yajoollee biyya kooti. Yajoollee biyya kooti hundumtuu naadhoo kooti hundumtuu naadhoo kooti. Sa'aa keenya ishee burree. Sa'aa keenya ishee burree ishee ribbiif kennine gaadi'anii elmatu elmatan baramee qanuuf galchuu didan malee. Yoon beekne dubbii keessaa akka ramacii ibiddaa irra keessa dibanii nu gubuuf hiika yaadan rabbumaaf turre malee. Rabbumaaf jirra malee rabbumaaf jirra malee rabbumaaf jirra malee. Harargeen mancaa qarraa. Harargeen mancaa qarraan tuulamni farda leenjisee roorroon daangaa dabarraan qeerroon falma murteessee. Addaggeen safuun beektu ya qeerroo. Addaggeen safuun beektu addarra dhaaban malee falmadhu qeerroosi abdiin sabaa yoomillee. Falmadhu qeerroosi abdiin sabaa yoomillee. Abdiin sabaa yoomillee abdiin sabaa yoomillee abdiin sabaa yoomillee. Gaafa gaarreen Adowaa gaafa maqaleessanii gaafa lola Adowaa gaafa maqaleessanii nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii gaafa gaarreen Adowaa gaafa maqaleessanii nan sobee ijoollee Oromoo nan sobee gameessa koo yaa abbaa daamaa. Oromoo koo yaa abbaa daamaa yaa abbaa daalee yaa abbaa shaanqoo soorii farda kee qopheessi. Soori farda kee qopheessi eeboo kee qarii soroorsi gaachana fannoo irraa buusi roorroo didee sirra marse maaliif duuta mana teesse. Alaa eegaa. Alaa eegaa hin abjooti hin abjuun taane kaafadhu farda kee loli 4 kiiloof situ aane. Kaafadhu farda kee loli 4 kiiloof situ aane. Kaafadhu bulloo kee loli 4 kiiloof situ aane. Kaafadhu eeboo kee loli 4 kiiloof situ aane. Kaafadhu mancaa kee loli 4 kiiloof situ aane. 4 kiiloof situ aane 4 kiiloof situ aane maasaan gamaa lafan baatu. Mirisa ajaa'iba Hacaaluu. Nuti achi geenyee deebine dhugaa. Dhugaadha. Miiraan waanuma har'allee har'arra teenyee miirri sun ammayyuu lubbuu qabachuun hin danda'ama. Garuu waanuma waraana labsitu fakkaata waltajjii irratti gaaf sana. Jarris ijibbaata falmatu jettaa. Nu beeku bar kanaaf shororkaa'u ijibbaata falmatu ijibbaata waan ta'eef kan isaan ijibbaata nuti gara injifannootti deemaa jirra ka'a waan qabdaniin lolaa jetteetuma waanuma uummanni ka'ee akka inni lolu kakaastudha miira kana keessatti kan hubachuun danda'amu. Deemtee deemtee immoo 4 kiilootti situ aana. Situ aana jechuun kan keetii qe'ee kee keessa jira sii malaa dhaqiitii qabadhuudha waan isaa. Dhugaadha. Haalli biyyattii kun akka sirrooftuuf Oromoon 4 kiiloo galuu qaba ka jedhu ejjennoon qaba. Siyaasni Oromoo qofa miti. Akkuma walii galaattu jechuudha. Dhugaadha. Dhugaa sitti himuudhaaf performaansii yeroo sanatti isaan irra jiran sanarratti waraanuman labse. Maaliif dhaabbileen Oromoos undergroundii akka wal gargaaraa jiranittan quba qaba. Oromoon akka kanaan duraatti wal dura dhaabbachuu isaa hooldi godheera. Kanaaf murna sana fuulleetti arganneerra jechuudha. Kuni jechuun maal inni Dhaabni addawaayii keessa jiru OPDO'n duraanii, ODP'n amma keessatti Team Lammaa warri jedhamu kun front line murna sana yeroo isaan fight godhan, gaafa isaan fight godhan Oromoof salphate qabsichi bar. Kuni jechuun maali? Akkuma siin jedhe sana, Oromoo cabsuudhaaf Oromoo fuuldura kaa'uun dirqama. Yeroo sanatti kan isaan ergama isaanii bahachaa turan immoo dhaaba amma maqaa isaa jijjiirratee ODP, yeroo sana OPDO ture. Oromoon front line murna sana otoo hin ta'in kan argachaa ture dhaabuma ijoollee isa keessaa baate kana faana fight gochaa ture waan ta'eef. Amma fuulleetti wal arganneera. Fuulleetti wal argate jechuudha sabni kun. Itti deebina, haasaa kee itti deebina, bilbila qabna gidduutti kanaafan. Hello. Hello. Nagumaa. Nagaa, akkam? Fayyaadha. Eenyu, eessaa nu bilbiltu? Hamzaa Muhammad jedhama. Tolee, Hacaaluudhaaf kallattiidhaan gaaffii yookaan yaada? Tole, duraan dursa Hacee, akkam? Nagaa, nagaa, akkam? Jirta, nagaa? Nagaa, baga jiraatte. Baga nuuf jiraatte. Isis, atis mootii ko. Hacee keenya, guddaa si jaallanna. Dhugaa dubbachuuf ati onnee uummata Oromoo hunda keessa jirta. Ayyee. Nutis akka malee hedduu si jaalanna. Ayyee, naa jiraadha. Wanni kee waan yeroo gabaabaa bilbila kanaan dubbatamee xumuramu osoo hin taane, waan hedduu seenaa Oromoo keessatti nama siidaan uummata Oromoo gara fuulduraatti illee si yaadatu keessaa isa tokko. Ayyee, galatooma. Kana yoo jedhu, qabsoo uummata Oromoo keessatti kallattii garaagaraatiin wantoonni ati taasisaa turtee fi hedduu kan nama gammachiisuu fi wantoo walgahii garaagaraa irratti onnee keenya keessaa kan dubbataa turte waan ta'eef, hedduu si jalannaa, hedduu si galatoofannaa. Itti aansuudhaan kan jechuu barbaadu, yeroo ammaa kanallee haala garaagaraatiin qabsoo uummata Oromoo kan duubatti yookaan waan garaagaraatiin fashalaa jiru kana keessatti illee yaalii kee akkuma duraatti cimsitee akka itti fufu siin jechuu barbaada. Guddaa si jaalannaa, galatoomaa, isin hundaa isin jaalladha. Tole Hamzaa, baay'ee galatoomi yaada keetiif. Tole Hacaalu, haasaa keetti deebina gaa, addaan si jalaa citee, dhiifama. Yeroo sanatti egaa Oromoon bifa neegamnee fi bifa jechuun hawwii uummata keenya waggaa dheeraa ture kanaan tokkummaan isaa cimee keessaanis alaanis yeroo murna sanatti muddamu turedha. Kanaaf innis immoo akkuma siin jedhe ijibbaata yeroo sanatti meeshaan uummata irratti dhuka'u ijibbaata fakkaata malee, nama ofitti amanu yookaan murni sun otoo ofitti amane, egeree isaatiif otoo yaadee, uummata sanarratti tarkaanfii fudhatamuu hin malle fa'aa fudhachaa ture waan ta'eef, lolli gaa foormulaan qabu. Ka'iin jedheen kaa, maal, fardeen Tuulamaa yoo asii gadee gulufan dubbiin Araat Kiiloodha mitiire? Araat Kiiloo fi naannoo ishiirraa ka'a uummata keenya irratti kan waraanni labsamuuf. Kanaaf fardeen Abbichuu kun, fardeen Galaan, fardeen Tuulamaa, fardeen Jiddaa, fardeen Amboo kun otoo itti gulufan namni dhumu dhume, inni qabatu numa qabata. Egaa warreen kana asii deemanii Maqalee fi Aduwaa bilisa baasanii asii gadee Araat Kiilootti gulufuun isaanitti hin ulfaatu jedheetuman. Innaa sanas taankii fi madfiin jira. Ammas sanuma. Tokkummaa hawaasa Oromoo yeroo gabaabaa keessatti tokkoomee fincilee irreesaa agarsiisuu agarsiisaa ture sanatu ejjennoo kan akkam fudhadhu na godhe jechuudha. Tole Hacaalu, mee kanaan isuma kanaan kaasa, ammas anniisaan yookaan ofitti amanamummaan ati yeroo sana qabde baay'ee olaanaadha. Miirri kee immoo miira namoota baay'ees kakaasee akka injifannoon kun galma ga'u namoota ga'ee guddaa taphatan keessaa tokko akkasi ta'e, uummanni yeroo baay'ee yeroo garaagaraa siin kaasaa, kun waanuma beekamudha. Inni akkam ta'uudha murtii akka kanaarra ga'uu hin danda'ama? Qabsoo uummataa fiixaan baasuudhaaf kutannoon sadarkaa kana, sadarkaa olaanaatti kutatanii akka kanatti hojii ofiitiin uummata ofiitiif qabsaa'uun yoo maal ta'e murtii akkanaarra ga'uu danda'u? Murtee egaa murtee abbaatu fudhata. Personally kan koon sitti hime, waanan godhu hunda itti amaneen godha. Gaafan waan kana godhu garuu Tarii yoo harka jaraa bu'e yookaan tarii nan du'a laata, waan akkasii kun Waaqayyoof haa galatu na keessatti hin humne. Maaliif an harka isaaniittan guddadhe, waggaa 17 irraa kaasee nagarafaa guddadhe, mana dhaattis hin guddadhe waan ta'eef, inni immoo ittuu xiiqina ture. Wantoota ta'aa jiran akka sabaatti wantan argu hundi xiiqina keessatti uume, isatu na keessatti guddatee ofirrattis waan hundarratti akka murtoo fudhadhu na gargaare jechuudha. Malee addatti akka kennamaatti hin qaba jedhee waanan haasa'u miti. Garuu immoo namni tokko waan itti amane tokko yoo lapheerraa itti amane inuma murtoo fudhata jedheetii yaada. Waanan laphee kiyyarraa, keessa kiyyarraa waanan itti amanuufan murtoo akkasii fudhadha. Waan Araa Kiiloo kana raagdee, Araa Kiiloo situ aana waan ta'eef Araa Kiiloo seenuudhaaf qabsaa jettee sirba keetiin nama onnachiistee qabsoofsisteetta. Akkuma jettee immoo si milkaa'ee, tibbuma sana Araa Kiiloo seenanii amma ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed ministeera muummee Itoophiyaa ta'aniiru. Yeroo sana waltajjii sanarra ta'aniiti si daawwachaa turan. Waan sana na raaguudhaaf wanti si kakaasisuun kallattiima sanatti yeroo gabaabaatti Araa Kiiloo seennattee itti amantee waan kana raagdeetiinis. Dhugaa haasa'uudhaaf sana yaadeen miti. Ani kanan jedhe, qajeelfamni kan bahu uummata keenya irratti, qajeelfamni kan bahu Araat Kiiloo fi naannoo ishee irraa. Iddoo qajeelfamni itti bahu sana sabni keenya to'achuu qaba ejjennoo jedhuun qabadhe jechuudha. Saba keenya keessaa immoo nama muudamaan osoo hin taane, kuni jechuun maali, murni nuti itti falminu sun nama barbaade achitti kaa'uu osoo hin taane, nama Oromoodhaaf quuqamu, nama rakkina Oromoo beeku, nama egeree Oromoollee yookaan siyaasa Oromoollee ceesisuu danda'u achi seenuun dirqama. Karaa nagaanis haa ta'u, karaa akkuman jedhee haleeliitti seene akkan jedhees haa ta'u. Kanaaf maaliif hawaasni keenya kan hiraaramaa jiru qajeelfama mooraa sanaa bahuutiin. Naannoo mooraa sanaa fi naannoo ishee, naannoo ishee naan jedhu, waajirri dameeti ka biyyattii Araat Kiiloodhuma xinnoo achi buuteeti. Waliin ta'anii hawaasa keenya irratti, isayyuu uummata Oromoo jidduu ta'anii, uummata kallattii arfaniin uummata Oromoo jidduu ta'anii jechuudha. Bilbila jira? Bilbila jira. Hin barte jechuudha. Tole, daawwattoota keenya egaa kallattiidhaan waan daawwachaa jirtaniif isinis kallattiidhumaan bilbiltanii yaada keessan nu biraan ga'uu dandeessu. Akkasumas karaa miidiyaa hawaasaa keenyaa OBN Afaan Oromoo irratti kallattiidhaan tamsa'aa jira, daawwachuu dandeessu. Heloo. Heloo. Naguma, akkam? Nagaa jirtanii? Fayyaa. Eenyu, eessaa nu bilbilaa jirtu? Darajjeen jedhama, muka turreen bilbilaa jira. Tole Darajjee, Hacaaluu faana jirraa, kallattiidhaan gaaffii yookaan yaada? Yaada kennuufii barbaada. Hacaaluu baay'ee weellisaa jaalannudha. Dhugumaan ta'e, Hacaaluun weellisaa osoo hin ta'in inni saayintistii siyaasati. Waa baay'ee irraa baratanii. Oromoon gowwaan hin dubbatin yoo wanni hin jedhama, maal inni beekumsi namni hir'ina beekumsa qabaatu keessattuu aartii keessatti ta'e hirmaannaa siyaasaa keessatti nama baay'ee faalaa, nama baay'ee balleessa. Hacaaluun garuu waa baay'ee qoratee qo'atee dhaga'eef osoo hin ta'in haala qabatamaa jiru fuulduratti illee hoggaa meeqa Oromootti deemudha jedhu nama raagudha. Baay'ee weellisaa jaalatamudha. Namoonni kun illee isarraa waa baay'ee barachuu qabu. Weellistoonni keenya amma siyaasa adda addaatiin burjaaja'anii uummata keenya gara intaanetti hanja jallisan baay'inaan jiru. Haacaaluun dhuguma dubbachuudhaaf kana dura interview inni LTV irratti godhellee dhaggeeffadheen ture. Namoota baay'een hoggaan haasa'u mucaan tokko maal jedhee timsee, namni kun Odoo carraa argatee sadarkaa ministeerummaatti hammatee walqixxummaadhaan nama bulchuu danda'udha jedhee dhuguma nama akkasiiti akka inni nu jabaatu barbaanna. Xiqqoo akka yaadatti wanni inni akka naa kennu barbaadu maal inni ammallee uummata keenya irratti baay'een hojjetameera akka saboota biraa waliin hin jiraanne akka namoota ammannee wanni hin jenne gandummaadhaan akka wanni jedhamu waa baay'ee summii baay'ee nu keessa facaasanii waan kana bakka tokkotti fiduudhaaf akka isaa kanatti artiistii waa hunda ilaalee uummata Oromoo tokkomsuu keessatti kallattii siyaasaa teechisuu keessatti saba isaatiif birmachuu keessatti waan kana kana irratti akka isaa kanatti namoonni hubaan malee nama tokko irratti qofa rarraanii hafuun kun baay'ee rakkisaa waan ta'eef waan kan kana baasuudhaaf maal yaadaa jira waan kan kana akka wanni jedhuu fi isin dhaggeeffachaa jirra garuu xiqqoo ibsaa nu rakkisee amma nu jalaa badde deeggachaa jirra akka malee hordofaa tureyyuu ni jaalannaa obboleessa keenya abdii guddaa irraa qabna fuulduraaf illee waa guddaa irraa eegna baay'ee galatoomaa OBN immoo baay'ee isin jaalannaa gara Salaalee kanallee dhuftanii asitti waa baay'ee jira hanqinni miidiyaalee ni jira reediyoon keessanillee hin gahu isin dhaggeeffachuu barbaanna. Tolee Darajjee. Waan kan kana akka ittiin yaaddan wanni jedha galatoomaa ulfaadha. Ulfaadhu baay'ee ulfaadhu waan gaaffis yaadas nuuf nu biraan geesseef. Galatoomii Darajjee. Tolee Darajjeen yaadanni kaasee jira. Waan dubbii kee fixadhuuti waan si kaasutu jira isaan wal qabate. Akka carraa ta'ee dubbiin walirra buutee Dooktar Abiy Prime Ministeera ta'anii Prime Ministeera ta'uu isaanii qofa osoo hin taane isaan Prime Ministeera ta'anii ji'oota muraasa keessatti akka guutuu biyyattiitti otoo hin ta'in akka East Afrikaattis akka addunyaattis dhiibbaa uumuu danda'aniiru jechuudha. Bakka sanatti namni teenya taa'uu qofa osoo hin ta'in yeroo sanatti waan hojjetame waan ajaa'ibaati. Dooktara kabajaa obbo Lammaa Magarsaa isaan yeroo isaan Dooktar Abiyyiif dabarsanii carraa sana laatan achirratti dubbiin kan raawwate. Kuni jechuun maali? Oromoon aangoo akkaataa inni walii dabarsuu danda'u. Inni kunillee aangoo miti garuu naanna'ee naanna'ee otoo bakka sana carraa sana dabarsanii isaaniif kennuu baatan yookaan hin filamuu hin filamanii inni waan adda biraati. Haa ta'uti garuu yaadichi Oromoon aangoo irratti akka inni ofittummaa hin qabaanne kan mul'isu. Isaanis immoo obbo Lammaan narra isaan otoo achi taa'an siyaasa hawaasa kiyyaas saba kiyyaas siyaasa biyyattis ceesisuu danda'u jedhanii itti amananii achi kaa'uun isaanii innuu siyaasa mataa isaa danda'e jechuudha. Erga muummicha ministeeraa ta'aniin booda otoo yakka raawwatanis Dooktar Abiyyi kana raawwatan miti kan jedhamu. Oromoon kana raawwate kan jedhamu. Waan gaariis immoo yoo hojjetan maqaa isaanii qofa miti kan ka'u. Duubaa kan ka'u maqaa uummata keenyaati. Asirratti siyaasa biyya keessaa qofa miti kan nuti ilaaluu qabnu. Irra caala wanti hojjetamaa jiru akkanaa galetti akkanatti fakkaatutti uummanni kun biyyattii kana keessatti akkuma siin jedhee populationiin isaa haayedha. Saba guddaadha. Akkaataa inni akka addunyaatti waa'ee saba keenya kana isaan bocan warri nurra turanii fi nurra turuu barbaadan kun sirriin turre. Garuu Oromoon yoo biyyattii kana bulche biyyattii kana akkamitti akka inni ceesisuu danda'u Sabaaf sablammii biyyattii kanaaf immoo akka inni yaaddoo hin taane, yaada malee yaaddoo akka hin taane, utubaa fi gaachana malee ammas yaaddoo yookaan siqiqii akka hin taane mul'isuu irratti hojii isaan hojjetan keessa erga aangootti dhufanii hojii isaan hojjetan keessa addunyaa irratti kanan dinqisiifadhe kana maaliifi Oromoon fira hin qabu isatu fira ta'a malee wanti inni irratti hojjetame waan salphaa miti karaa gama siyaasaatiin jechuudha. Amma yoonaatti egaa erga isaan aangootti ol ba'anii waan nama mul'achaa jiru kana kana sana jedhee siin ibsu wantoonni hafan immoo hin jiru. Isa immoo waan isaan qobaa isaanii hojjetanii fulla'an miti. Qaawwa argamte kanaan inni xinnaanis inni guddaanis harka walirra qabee dantaa saba ofii akkaataa inni tiksisiisuu fi tiksfachuu danda'u yoo waliin mari'atee waliin taa'ee walii galee yoo socho'e malee waan waggaa 130 nurratti hojjetame ji'a 8 miti waggaa 8 waan guduunfaa nutti guduunfame jalqaba hiikuu irratti wanta jiru amma akkanatti fakkaatutti egaa namni ammuma beekumsa isaati miti kanaasa. Tole Hacaaluu itti deebina bilbila qabna amma immoo. Hello. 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 Akkam? Nagaa. Fayyaa eenyu isaan bilbilaa jirtu? Barsiisaa Ibsaa Abdiin Jaamaa godina Harargee Bahaa Aanaa Jaarsoo magaalaa Madiinaa Mirraayi. Hacaaluudhaaf gaaffii yookaan yaada kallattiidhaan. Hello Hacaaluu. Akkam akkam? Nagaa. Jirtu naguma? Jirra fayyaa keeti. Baga jiraattani. Nuuf jiraadhu atiis goota keenya. Ayyee. Yaada siniin qabaa gaaffii siniin qabaa. Ayyee. Yaa artistii ta'uun ija uummataati. Ayyee. Akkuma ija uummataa ta'uu keessanitti uummata barsiisuu bakka uummanni laaffate jabeessuu kun hundi keessanii gahee keessanii. Nuti isin jala hiriirree kallattii isin uummataaf qabsiisuudhaaf seetan kan hojiirra oolchuudhaaf isin faana jirra. Yeroo ammaa haala gartee biyya keenya Oromiyaa keessatti mul'achaa jiru keessatti ODP fi dhaaba ABO'dhaa keenya gidduutti wanti mul'atu kun hedduu nu yaachisee jira. Kanaaf akkuma ammaan dura tokkummaa uummata Oromootii fi haala gartee qabsoo uummata Oromoo fuula dura deemtu kanarratti injifannoo ammaan dura gonfannoo irratti uummata cinaa dhaabbattee akkaataa wallisaa turte sanii maal nuuf qabattee dhiyaachuudhaaf yaaddee jirtaa yeroo gabaabaa keessatti kan jiru ofirraa waan hojjennu akka gaaffiittiin qaba. Inni biraa artist Ali Birraatti aanee nuti kan dinqisiifannu kan nama tokkottis kan hin dinqisiifannu iddoo guddaa kan hin kennuufi sifaadha. Kanaaf siidaa artistoonni durii kaa'anii dabran san irra deemaa jirta. Cimiltii kanumaan itti fufii siin jechuu barbaada. Lammiilee keenya yeroo ammaa iddoo adda addaatii fi kaanis haalli itti gargaartan kan maan dura ture san artistoota keenya biraatti tolaafinaan mul'ata. Karaa Wallaggaa bitaatti gocha ta'e san namoota keenya san dhaqanii ilaaluu irratti artistoonni keenya osoo uummata keenya kakaaftanii kajooluu qabaa. Tole Ibsaa. Baay'ee galatoome. Ulfaadhu Ibsaa. Tole gaaffii daawwattoota keenyaas gidduu gidduutti tun si gaafachaa deeme gaarii natti fakkaata. Waan silaa darajeen si gaafatetu jira. Ati baay'ee yeroo haasoftus yeroo hojjettus hojii kees gara siyaasaa kanatti baay'ee siqa. Kanaaf nama siyaasaa ta'uu fedhii qabda. Akkas nama siyaasaa ta'uu barbaadda yookaan hooggansa mootummaa keessatti dhufuuf fedhii qabdaati. Dhugaa haasa'uuf fedhiin qabu. Ani hooggansa jechuun paartilee siyaasaa keessatti hirmaannaa godhee ogummaan ani qabuyyuu barree paartii of danda'edha. Sanuma keessatti garuu karaa piroofeeshinii kootiin siyaasa hawaasa kootiin nan xiinxala. Ogummaa kootiin jechuudha. Hooggansa kennuunis hin danda'ama. Ogummaa keetiin? Ogummaadhuma keenyaan. Kanaaf akkasitti duula na filadhaatti illee nan eegi paartii siyaasaa keessa seene. Tarii jedheen kaannis waa haala kee gaafa laalu yookaan garasitti si hawwachaa jira maaliif dandeettii qabdu kanaan utuu garas deemtee siin jechaa jira Darajjeen. Lakki ogummaadhuma koo kana keessa taa'een karaa ogummaa kiyyaan otoo dabarsee bareeda. Irra caalammuun na gaafattus akkaataa ani ogummaa keessaan baaneen yaada namoota akka Darajjee fi Hamzaa kun gaafa sii dhiyeessan akkasitti saasaanii kallattii qabsiisuun hin danda'ama. Yaada ofii jechuudha, yaada dhuunfaa kiyyaa akkas. Tole, Hacaaluu gidduutti immoo egaa haasofnee yaadas fudhanneerra. Galma Millenniumitti immoo waltajjii lammaffaa kan Itoophiyaa fi Eritiriyaan araara isaanii sababeeffachuudhaan waltajjii sana irratti qophii qophaa'e irratti geerarsa geerartee jira. Geerarsa sanatu daawwattoota keenyaaf firre sana booda waa'ee isaas xinnoo haasofnee gara dhimma biraatti ceenee wayyu. Danda'ama. Tole, daawwattoota keenyaa geerarsa kana sinaaf deebinee immoo dhimmoota hafan irratti haasofna ammas nu faana tura. Ka'een irraa diddicha takkarfaasaa dinnicha takeen irraa bubbisaa akka qilleensa arfaasaa. Ijoollee biyya kootii ijoollee biyya kootii hundumtuu haadhoo kootii. Ani maalan godheree maalan gochuu didheree manni keenya holqaree manni keenya holqaree tabba guddaadha malee Oromoon biyya diigaaree biyya ijaara malee. Manni keenya holqaree tabba guddaadha malee Oromoon yoom biyya diige biyya ijaare malee. Ijoollee biyya kootii ijoollee biyya kootii hundumtuu haadhoo kootii hundumtuu haadhoo kootii. Kan gariin garaa siree kan gariin garaa siree nooraan garaa diddeessa ayyooman garaa hiree ana caalu hundeessa. Nan joore kaa foon maddiin na qoore kaa. Nan joore kaa foon maddiin na qoore kaa. Ijoollee biyya kootii ijoollee biyya kootii hundumtuu naadhoo kootii hundumtuu naadhoo kootii. Egaa Hacaaluu geerarsi kun dheeraadha. Yeroo qaburraa kaaseen amma ta'e yaadachiisuudhumaa fi daawwattoota keenyaaf feerre asirratti nurraa dhoowwaa yaa biyyi nurraa dhoowwaa yaa lammaa nurraa dhoowwaa yaa biyyaa yookaan qeerrottanii yaa jechaa turte achirratti yaada garaagaraa ka'aa ture tokkoffaa waltajjii sanarratti maaliif sadarkaa kanatti sirbee utuu waan kana dhiiseera ta'e gaariidha yaadni jedhu jira. Gama biraatiin immoo qoqqaa uummata isaa waltajjii kamirratti iyyuu dhageessisuun isaa sirriidha yaadni jedhu jira. Ati ejjennoo kamirraa jirta sanatti miidhe? Jalqaba sirban ani sirbu namni naa fila otoo ta'e waggaa 7 biyya keessatti akkan hin sirbineen godhamu ture. Namoonni waltajjii kanarratti otoo kana sirbe waltajjii sanarratti otoo kana sirbe qaamni jedhu nama nan beekne. Maaliif waanan sirbuu barbaadu waanan sirbuufan waggaa 7 biyya koo keessatti akkan inni hojjedhee nyaanni godhame jechuudha. Gaafa guyyaa sanaa keessummaa waggaa 20n booda isayyuu dhala Oromootiin araarri bu'ee waraanni dhaloonni tokko itti wareegame dhaabbatee diggifamee Shaggaritti waamamuun gammachuu kana caala hin jiru anaaf baay'eetti gammadeera. Haa ta'uti garuu gaafuma keessummaan qe'ee keenya dhufeerraa kaasee aga nuti sirbinutti uummanni Oromoo ajjeefamaa jira. Fakkeenyaaf ani waltajjiitti bahuudhaaf sa'aatii tokkoon dura nama 7tu Mooyyaaleetti ajjeefame. Gaangistaroonni galaniituma ajjeesu, uummata hin hidhanne kana kallattii garagalaan ajjeesaa jiru. Otoon sirbuu baadhee natti tola. Dhugaa haasa'uudhaaf sa'aatii dheeraa na gaafatan dideetan jechuudha. Otoo uummanni dhumaa jiru ani hin hojjedhu jedhees falmeen ture. Giddiin qabaatiin jedhameetuman nan dhufee, ergan dhufeen booda immoo waanan sirbu namni naan filatu. Yeroo sanatti qaaman maqaa waamee iyyadhe suni qaaman itti amanudha. Obbo Lammaan isaa ta'an Dr. Abiy roorroo saba kiyyarraa dhoowwuu danda'u jedhee namootan itti amanudha. Acaaluu gadi saba isaaniitiif quuqaman qaban isaan. Acaaluu ol yoo ta'e malee. Garuu biyya bulchaa jiru. Akka Acaaluutti immoo yaaduun dirqama isaanii miti. Isaan biyya bulchu waan ta'eef. Akkanaa galetti, akka yaadetti, ogummaan koo akkana ajajetti waltajjii sanarratti jedhe. Isaan immoo akka nama biyya bulchuutti akka Oromootti qofa miti. Waan gochuu qaban akkaataa isaan godhan isaantu beeka. Haa ta'u garuu waan kana innaa sana emergency ta'uu isaa labsan guyyaa sana waanni kun emergencyidha. Maatii nama tokko keessa namni 8 bakka tokkotti gaafa dhumu dirqama qeen hundeessaa gubachuu hin qabu obbolaa qofaan haadha qofaan jechuudha. Kanaaf ammas rakkoon jira isa sin dagatinaa gammachuma kana keessa sanas yaadadhaadha yaadni kee. Nurraa dhoowwaadha walumaa galatti. Mee gara mudannoo tokkotti si deebisa. Waa'ee Aggaaroo kaasuun barbaachisaadha gaafa waa'ee kee yaadnu, maaliif kaka'umsa mataa keetiin misoomaaf wanta gumaachite keessaa tokko Aggaaroo, misooma magaalaa Aggaarootiif koree wayii hundaa'e. Koree sanaaf hojii wayii akka gumaachitu si gaafatanii sirba tokko Aggaaroodhaaf sirbiteetta. Mudannoon asirratti immoo mudannoon addaa ani dhaga'e carraa ittiin ministeera muummee ammaa Dr. Abiy Ahmediin wal agartan gaafa hojii kana hojjechuuf walii galchuus isaanis koree sana keessa waan turaniif sirba kanaaf jecha waggaa 9 dura isaan agarteetta jechuun odeeffadhe. Waajjira isaanii dhaqxee si waamanii yaada isaanii yaada kanarratti mari'attee si haammatanii adda kee dhungatanii jabaadhu siin jedhanii si biraa deemanii odeeffannoo jedhuun qaba. Mee waa'ee kanaa Eessa akka dhageessan garuu dhugaadha. Misooma Aggaarotiif teeleetooniin qophaa'ee ture. Isaan naannoo sanatti dhalatanii anquban qabu ture. Acaaluun waan kanaaf gaafatamnaan maallaqa guddaa gaafate informeeshinii jedhu odeeffame. Qaama odeesse hin beeku. Abbaan tokko natti bilbilee mucaa Dambiiti. Dambii Callootti dhalate. Mucaan sun akkas akkas jedhame. Just misoomaaf gaafatamtee akkamitti kan eenyu jedhe kana kana. So ani hin jenne, haa ta'uti garuu Aggaaroodhaaf taanaan biyya kiyyaa mitiiree jedheetan naanna'ee naanna'ee Oromiyaa dhumatu misoomaa seenaa Aggaaroos nan beeka. Uummata sana faana immoo uummata naannoo Jimmaa faana seenaa addaan qaba. Qacarraa ta'e konkolaataan naan garagalee hospitaala Jimmaa seenee sana dura uummanni naannoo sana miira anaaf qabu gatiin beekuu fi anaaf simee tufaan sirba sana hojjennee fixnee. Sanyii mootii? Sanyii mootiinis hin beekamta waan Jimmaati kaasnaan hin jedha. Sirba Aggaaroo jettu sana hojjennee mucaa sanatti bilbilee hojjedhee fixeera siidiin harkaa fuuta jennaan lakki nama wal si barsiisu jira isaanitti kennitaa nama baay'ee si jaalatudha naan jedhe. An poozishinii isaanii hin beeku dhugaa haasa'uudhaaf. Innaan mucaa bira qaqqabu hoogganaa insa neetworkii dameetikaa akka waliigalaatti isarratti hoogganaa akka ta'aniin Natti himee waajjira isaaniiyyuu gaafa seentu sakatta'insi ajaa'iba. Deemee akkuma na dubbisanii na hammataniin siidiin harkaa butanii gara konkolaataatti kaatan. Deemanii konkolaataa isaanii keessatti dhaggeeffatanii dhufanii na hammatanii baay'ee gammadanii, uummanni si barbaada achi deeminaan iddasiin waa'ee isaanii bare. Baay'ee waggaa 9n dura gaa sababa kanaanan isaan wal bare. Amalli isaanii amma idda 4 kiiloo seenan boodayyuu argitu kun amala isaanii kana duruman beeka. Mee sumaan mee natti himi, gaafa waggaa wal agartanii haasoftan sana fi amma ammaatti amala Akkaataa isaanii waan isaan beektu natti himi. Amma akkaataa isaan namatti dhiyaatan kana gadi fageenyaan isaanan beeka jechuu koo miti asirratti. Sana boodas isaan wal arguu danda'eera, erga hooggansa sanarraa kaasanii paarlaamaatti isaan kaan boodas jechuudha. Amalli isaan qaban kun waan amma argitu kana. Xinnaa faanas guddaa faanas easily jechuudha. Liqamanbariin gandaa harkasiin qabatu hin beeknaa mitiire. Isaan garuu yeroo sanattuu poozishinii sanarra taa'anii akkaataa isaan ispeeshaalii naannoo isaan dhalatan sanatti yeroo anis affeeramee yeroo deeme sana yeroo sanatti amantaadhaan xinnoo ishii walitti bubbu'aa ture uummanni. Jaarsa ta'anii araarsaa turan uummata naannoo sanaa, uummata kiristaanaa fi musliimni wal dha'eedhame. So wallee Aggaaroo jettu sana isaanittan kenne, isaanillee na galateeffatanii, xiqqoo immoo turamee waldaa misooma Oromiyaatiif jedhamee immoo ammas waamicha naa godhan, isaanumti na waamanii Oromiyaa tiyya jettu CD tokko ammas isaanitti kenneera. Innis almost waggaa 8, nan hima nan hima kan jettu tokko. Nan hima waa'ee kee. Yaadadha. Misooma irratti sirmaan irra. Mudannoo addaati isheen kun kan haala kanaan wal qabsiisnee kaasuun barbaachisaa waan ta'eef, sirba Aggaaroo kana kilipiidhaan argachuu hin dandeenye, oodiyoo isaatu jira. Garuu nuti yaadannoodhumaaf akka daawwattoonni yaadatan jennee suura keetiinis maaliinis qindeessine of harkaa qabna, gabaabsineetu yaadannoof affeerree deebine. Tole, daawwattoota keenyaaf sirba Aggaaroo jedhu kana kan Hacaaluun misooma magaalaa Aggaarootiif sirbee kanan affeeree isinitti deebi'a gara booda. Namoo biyya qabaa biyyarraa dhadhatu. Namni biyya malee dhalatu, biyya seenaa qabdu, biyya wabii, biyya maaliif dagatamti? Naggaaro Aggaaroo eeyyee naggaaro attamiin dagatu? Maaliif dagatamti Naggaaro Aggaaroo eeyyee naggaaro attamiin dagatu? Dheebotaa dheeboo kan beela'ee otoon beela baasu, otoon isin qabu anaan qillee insin arraasu. Otoo isin jirtanumaa guddinaa dhaba. Yajoollee koo na qaqqaba harka na qaba jettee Aggaaroo. Biyya bunaaf dammaa yaa dureetti biyya karra fi badhaasii. Deebinee irra, daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan qophii anaa dhufuuti. Keessummaan keenya weellisaa Hacaaluu Hundeessaa kallattiidhaan sin faana haasa'aa jira. Hacaaluu, amma gaaffii baay'ee haala yeroo irratti xiyyeeffatutti deemaa jirra. Utuma dubbannu gaafa ati keessummaa naa dhufuu taatu dursinee miidiyaa hawaasaa irratti beeksisaa turre. Achirratti namoonni baay'een yaada garaagaraa nuu kaasaa turan, gaaffis nuuf dhiyeessaa turan. Gaaffiin isaanii parsantiin caalmaan haala yeroo irratti Hacaaluun maal hubatee jira, jennoo maalii qaba, Maal gara fuulduraattitu maaltu ta'e akeekaa kan jedhu irratti gaaffii baay'eetu jira. Kun gaaffii daawwattoota keenyaa dhaggeeffattoota keenyaati. Kanaan wal qabate haala amma jiru akkamittiin xiinxaltaa? Xinnaan gaaffii kana si gaafadhu akka xiinxalaa siyaasaatti miti. Akka nama Oromoof quuqamu tokkotti akka ogeessa muuziqaattiin si gaafachaa jira. Haalli amma jiru injifannoo amma argame kana deemnee deemnee as geenyerraa haala kana akkamittiin xiinxaltame natti maal keessa jirra amma? Tarii ogummaa keessa akka hin baane gamanumaan na of kalchaan jedha. Uummanni keenya daandii dheeraa dhufee haala amma irra jirru kanarra qaqqabeera. Wanti hundumtuu immoo akkasumaan mijataa ta'es miti kanas qaqqabe uummanni keenya. Gara fuulduraattis immoo mijataa ta'a jedhamees guutumaan guutuutti yaaduun hin ulfaata. Haa ta'uuti haalli amma irra jirru kuni bareedas wantoonni bareedan taanis immoo hin mul'atu. Isa immoo sabni namni irratti mari'atee waliin haasa'ee waan fiixaan baasu ta'a jedheetii yaada. Irra guddaan abbaan qabsoo kanaa injifannoodhuma amma argamte kana garuu immoo kan daandii dheeraan nu hafu kana abbaan isaa ni jalqabaan hawaasa bal'aa uummata Oromoodha. Uummanni Oromoo miiraanis mormu miiraanis deeggaruun waan nu baasu miti. Wantoota ta'an hunda kallattii hundaan laalanii irratti murtoo fudhachuun dirqama. Egaa wal hubannoon hin jiru taanaan wal gufachuu dhufa. Wal gufachuun immoo hin jira taanaan waan haaraa miti ka dudduubbeetti deebi'anii harka Oromaatiin waxalamuu dhufa jechuudha. Kanaaf akka kun hin taanetti of eeggannoo cimaa kan kanaan dura caala. Kan kanaan dura caala yeroo of eeggannoo cimaan nu barbaachisudha jedhee yaada. Tole amma dhaabbileen siyaasaa kan Oromoos kan sadarkaa biyyaalessaattis qabsaa'aa turan baay'een isaanii biyyatti galaniiru biyya keessa jiru. Utuma ammaa ani fataasofnu kun har'a har'a mataasaa hooggantoota ABO gameessa keessaa kan obbo Galaasaa Dilbootiin hoogganamus biyya galee jira har'a. Kanaaf dhaabonni siyaasaa baay'een biyya keessa jiru. Karaa nagaatiin qabsaa'uudhaaf biyya galanii waliigaltee dhumaan kanaan socho'aa jiru. Achi keessatti garuu ODP fi ABO hayyuu duree Daawud Ibsaatiin hoogganamu gidduutti waliigaltee sanaan wal qabatee haala tokko tokkoon xinnoo ishee waliigaluu dhiisuun kun mul'achaa jira ammannaa laallu jechuudha. Kun immoo uummata baay'ee yaaddessaa jira. Keessattuu Oromoo baay'ee yaaddessaa jira. Kanaan wal qabatee qabsoo nagaatiin qabsaa'uu fi qabsoo hidhannootiin qabsaa'uu yeroo ammaa kanatti Oromoodhaaf isa kamtu fala akkamittiin furamuu qabattee yaaddaati? Akkuma ati jette paartileen siyaasaa mormitoonni hedduun isaanii ispeeshaalii gameeyyiin qabsaa'ota Oromoo hedduun isaanii biyyatti galaniiru. Akkamitti biyyatti galan? Murna waggaa 27 Oromoo qoqqoodee kaan ergachaa kaan biyyaa baasaa kaan toorchi gochaa ture sanatu qabsoo saba bal'aatiin cabee hooggansi amma jiru kun kan murni tokko isa ajaju osoo hin ta'in ofii isaatiin kan of ajajuu fi ofii isaatiin waan itti fakkaatu sadarkaa gochuu irratti qaqqabetu aangoorra jira jechuudha. Inni immoo dhiiga Oromooti. Kanaaf carraan kun banameyyuu paartileen siyaasaa Oromoo hayyoonni Oromoo kan amananii galan jalqabumayyuu jijjiirama kanatti Oromoo 4 kiiloo jira jedhanii otoo amanuu baatan qabsaa'onni keenya warri qawweenis qabsaa'an haa ta'u warri karaa nagaanis qabsaa'an amananii waan biyyatti deebi'an hin turre. Erga biyyatti deebi'amee booda immoo maaltu ta'uu qaba? By the way, sabni kun of qofa miti kan bilisoomse. Paartilee siyaasaa Oromoo bilisoomse uummanni. Qabsoo kanarratti ulfa ji'a 7 ji'a 8 Shaashamanneetti wareegne. Wallaggatti akkasii ulfa ji'a 9 ciniinsuudhaaf deemtu wareegne. Daa'ima waggaa 5 dhagaa darbatee fageessuu hin dandeenye wareegne. Kan akka kaffaaloo kanatu luka lamatti dhabe. Jiraa otoo lubbuudhaan jirurraa ciran jechuudha. Kanaaf qabsoon kun haga ta'e uummata kanas qabatee paartilee siyaasaa kanas qabatee carraa hagana hin jedhamne argameera jechuudha. Carraa argame kanaan akkaataa kamiin itti fayyadamuu dandeenya? Sabnis paartileen siyaasaa maqaa Oromootiin qabsaan hundi taa'anii mari'achuu fi mari'achuun qofa akka kiyyaatti. Tarii akkaataa kanaan xiinxaluun ogummaa keessaa na baasa ta'a hin beeku, garuu gamanumaan na of kalchaa'e dheera. Inni kaan akkatti jette harki caalaa walii galaniiru, garuu wantoonni mumul'achaa jiran hin jiru. Amma karaa Adda Bilisummaa Oromoo fi Adda Bilisummaa Oromoo Obbo Daawud Ibsaatiin hoogganamuu fi mootummaa jidduutti kun dhokataa miti, waraanni gaggeeffamaa jira. Kun ta'uu isaan dura dhugaa haasa'uudhaaf parsanaalii wanti ta'aa jiru hundi seetaappii natti fakkaata malee ta'e jedhamee inni 4 kiiloo jirus Oromoodha, inni ABO hoogganus silas Oromoodha. Garaa walitti jabaatanii milaacee walitti harkisu waan na jedhu sammuu koo keessa hin dhufne. Waliigaltee isaanii keessatti akkaataa isaan walii galan muraasni ifa ta'eera. Wanti ifa hin taane immoo anas dabalatee saba Oromoo hunda biratti wanti gadi fageenyaan ibsame waan jiru natti hin fakkaatu. Tarii yoo ibsame an dhageetti dide na of kalcha. Gaafa gaa waraanni bilisummaa Oromoo inni Asmaraa jiru muraasni gaafa galu kaampiitti galee poolisii Oromiyaatti makamaadha. Inni godinaalee Oromiyaa keessa jirus waraanuma bilisummaa Oromoo yoo ta'e carraan kansaas kaampiitti galee leenjii fudhatee poolisii Oromiyaatti kora bittinneessaatti makama dhaga kan tilmaamni jiru jechuudha. Inni Asmaraadhaa dhufee kaampiitti galee inni godinaalee Oromiyaa keessatti bakka tokko tokkotti garuu hidhannoo isaa guutuu faana gaafa mul'atu an hamaaf natti hin fakkaanne ture. Tarii waliigalteedhuma godhan keessaayyuu inni tokko kana ta'a laataan jedhe. Maaliif naan jechuu dandeessa sirratti? Siyaasaaf gaaddidduun tokko ganama achi dheeratti galgala duubatti barbaaddu bukkeetti innaa kaan immoo si jala seente jechuudha. Egaa dhaabbileen siyaasaa ODP fi ABO'n walii galan gaafa jedhamu dantaa saba isaanii garaagarummaan isaanii akka jirutti ta'ee dantaa saba isaanii tiksuu irratti walii galan. Gaafa walii galanoo waggaa 27 shira uummata Oromoo irratti fi dhaabbilee Oromoo irratti xaxamaa ture akkaataa kamiin akka hin deebinetti cirree jalaa barreessina gaafa jedhamu istiraateejii hedduu gaafata. Istiraateejii isa tokko keessaa mee waraanni bilisummaa Oromoo waan dide fakkeessine gaafa Oromiyaa keessatti socho'u murni kanaan dura waggaa 27 uummata Oromoo saamaa fi ajjeesaa fi biyyaa ari'aa ture kun karaa kanaan fayyadamee maal gochuu danda'a laata jedhanii yaadanii dargaggeessi akka inni qawwee qabatee mumul'atu waan godhan sana keessatti kun soba haa ta'u dhugaa haa ta'u namni Mollaa Asgidoom jedhamu Wallaggatti qabamuu isaa dhageettiin dhabdu natti fakkaata. Namoota akkasii kan man'ee murna kanaan dura nurra bubbulaa ture qabachuuf jecha seetaappii godhanii laata jedheetan fudhadhe malee Isuma dhugaa wal lolaa jiru ittiin. Isuma dhugaa wal lolanii lakkinatu natu sirra Oromoodhaaf qabsaa'e lakka ta'eessa turte ennaan ani kun ta'uu qawwee kee nutti nagarsiisne jecha akkasii kana walitti darbatame uummata Oromoo isa ulfa itti wareegee qabsoo kana asiin gahe kana deebisanii istirasii keessa galchuu jedhee tasumaa hin yaadne. Asirratti ammas uummata Oromoo fandhaama. Dhaabbileen lamaan kun murna diina Oromooti jennee quba itti qabnu sanarratti yoo isaan tooftaa siyaasaa itti fayyadamuu baatanii yoo walirratti hojjetan ta'aate kan isaan dhaabsisuu danda'u uummata Oromoo qofa. Uummanni Oromoo immoo kan isaan dhaabsisuu danda'u isa tokkorratuma dhufee isa tokko haleeluu osoo hin taane isa tokkorratuma dhufee isa tokko haleeluu osoo hin taane innumti dhaabbadha. Parsanaal immoo yoo waraannis barbaachise Wallagga irratti miti, Gujii irratti miti, Baalee irratti miti, maa bunni keenya cirama? Maaliif qotee bulaan mana isaa faana gubata? Waraana jechuun salphaa miti. Isayyuu Oromoon Oromoo gaafa waraanu. Warra luka kaffaaloo kutan kana dhaqanii waraananii nuufaa qabanii haa fidaniim qeetti galaniiru kaffaaloo luka lamarraa ciranii ilmaan Oromoo cinaan isaanii jiraatti kolaasanii meeqatu gurri dide meeqatu ijji jaame. Waggaa tokkoon dura 50 kaalivarii bar uummata calanqoo irratti uummata irratti dhukaasaniim. Warri jeneraalonni yeroo sana turan uummata keenya irratti waraana ajajanii. Kan Oromoon Oromoo irratti waraana banuurra dirreen waraanichaa immoo Oromiyaa ta'uu isaatu nama gaddisiisa. Kanaaf ani yoon fiishkaa afuufanii man'ee diinaa sana achi keessatti lama ta'anii qabanii yoom seeratti dhiyeessuun eegaa ture malee akkasitti walitti dhukaasa bananii walis dhiphisanii uummata Oromoos ela uummanni Oromoo kun dhaaba lamaan kanatti sa'aa ibidda dhaltetti ta'a dhaggeeffadhu. Akkan dhiisneef ilmoodha akkan arraabneef ibidda. Lammaarra gortee akkamitti Daawud Ibsaa irratti waraana labsita Daawud Ibsaa irra gortee akkamitti lammaarratti waraana labsita. Uummanni Oromoo waan godhu dhabee jaarsolii qabatee olii gad deema sheekota qabatee olii gad deema kadhachaa jira. Garuu irra caala isaan dhugumatti dantaa uummata isaaniitiif akeekkachiisaan jiru. Yaadumaas akka nama qabutti yaada kee kennaa jiru. Dhugaatti yoo yaadan akkuman yaadanatti fakkaate sana. Man'ee ormi ijaarratee ammas karaa qaxxaamuraatiin nutti dhufuudhaaf deemu kana Oromiyaa keessaas qabanii seerattis seenaafis dhiyeessuun dirqama isaaniiti. Akkaataa kanaan garuu waan ta'uu miti jechuudha. Gatii guddaa nu baasisa. Tole. Gaaffii isa dhumaan si gaafadha. Kanumaan wal qabataa. Haala yeroo irratti yeroo baay'ee ati ogummaa keetiin uummata keetiif tumsuudhaan beekamtaa kanaan as geessi. Waa of harkaa qabda amma waan uummataaf gumaachitu waan kana furuu danda'u yookaan waan haraara buusuu danda'u waan yaadde qabda ogummaa keetiin. Dhugaa sitti himuudhaaf kana booda tokkummaa tokkummaa jedhanii sirbuu nuffiniirra nuti. Maaliif waggaa Nuhoo Goobana irraa kaasee kunoo amma dheengaddaatti tokkummaa jedhamee sirbame tokkummaan dhufeera. Amma sabaa miti dhaaba walitti bu'aa jira malee. Walitti bu'insi dhaaba kanaa immoo saba gaaga'aadha. Sabni immoo lakkisaa. Yoo walii galtan walii gala. Walii galtan immoo taanaan qabsoon kun kiyyaa. Kanaaf kana booda waan gumaachuu qabnu gumaachineerra injifannoon itti qabsaatti. Waa'ee boo'ichaan sirbinu kana booda. Kana booda gara caalutti ceena malee waan kana ajandaa kanaan dura lafa keenyee tarkaanfanneerra jechaa jirtaati. Akkas. Tole Haacaaluu qophii anaa dhufuu irratti waan garaagaraa kaasnee haasofneerra kana booda sutuu haasofne dubbiin hin dhumu garuu utuma mi'aawuu qadaadu jedhama. Kanaaf sa'aatiin keenya nu daangesseera. Garuu waan keessummaa keenya taate istuudiyootti argamtee qophii anaa dhufuu irratti yaada kana fakkaatu nuuf qooddeef maqaa daawwattoota keenyaatiin baay'een si galateeffadha. Isinis ulfaadhaa OBN jijjiirama guddaa fidee jijjiiramni kunis immoo Erguma sabni keenya qabsoo hadhaa gaggeesse kanaan injifannoo argate jedheetiin yaada. Jabaadhaa, galatoomaa, horaa bulaa. Jijjiirama kana keessatti nutis akka miidiyaatti wanti nuti ragaa baanu baay'eetu jira. Fakkeenyaaf, waggoota muraasa dura sirbi kee OBN irratti akka hin dabarre ogguramee ture, kan ofiis nan beeka. Amma garuu istuudiyooma kana keessatti immoo waan sitti dhaga'ame, waan barbaadde kallattiidhaan uummata kee faana haasa'uudhaaf hiree arganneerra. Kunis jijjiirama gama miidiyaa keessatti gaafa laallu namni yaada isaa bilisaan akka ibsatu hin barbaadama. Kana immoo sirriitti jabeessuudhaaf hundi keenya hojjechuu qabna. Kana boodas hojii biraatiin wal agarree haasa'uun keenya noolu. Waan nu faana turteef ammas irra deebi'ee maqaa daawwattoota keenyaatiin sin galateeffadha. Ulfaadha. Ulfaadha, galatooma. Tole, tolaa caalu, nagaa ta'e. Ulfaadha. Daawwattoota keenyaa, qophii anaa dhufuutiin Hacaaluudha keessumeeffannaa.